Harka fuunee kabajamtoota daawwattoota keenyaa TV Afaan Oromoo odeeffannoo bifa biyyaa kan guyyaa wiixataa yeroo hundumaa wiixataa hanga jimaataa yeroo hundumaa sa'aatii 12 hanga sa'aatii 2tti marsaa lamaan addaan qonnee simbiraan geenyu eegallee jirra. Turmaata keenyaan odeeffannoo garaagaraa sinittimuun sinfaana turmaata kan taasisnu Heeraan Silashii fi Jamiilaa Jamaal sinis beekaa jirtan maratti nu daawwadhu jechuudhaan odeeffannoo keenyas ijoo isaanii dursuun eegalla. Haleellaa raayyaa ittisaa ajaja kaabaa irratti raawwatame kan yaadannu yoomiyyuu akka irra hin deebineef jedhan Itaamaajoor Shumiin humnoota waraana waliigalaa Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaa. Itoophiyaatti haala mijataa turizimii fi eegumsa bineensota bosonaa jiru sirnaan itti fayyadamuuf hojjetamaa jiraachuu Ministeerri Turizimii beeksise. Riiformiin dinagdee gooroo Itoophiyaan hojii oolchite sadarkaa dinagdee biyyaatti fooyyessuuf kan deeggare ta'uun himame. Odeeffannoo Madiinaa Laatiin immoo hariiroon Chaayinaa fi Raashiyaa gufuulee fi qoqqobbiiwwan seeraan alaa garaagaraatiin danquuf yaalamuus gama hundaan guddachaa jiraachuu Ministeerri Muummee Raashiyaa himan. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa kunniin ijoowwan odeeffannoo bifa biyyaa keenyaatti odeeffannoo biizinasii fi ispoortiis qindeeffanneeti kan jirru odeeffannoo biizinasii nu biraan ga'uudhaaf dabareen kan hawwii taaffasaati hawwii daawwattoonni keenya gara boodaatti maaliin si'aa eeganii ijoowwan isaaniitti fufuu dandeessa. Hayyee galatoomaa Heeranii fi Jamiilaan akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyaa odeeffannoo biizinasii guyyaa irraa bifa biyyaatiin qaban ijoo isaan isinitti hima. Ministeerri maallaqaa Imarshiidee marii dhimma gamlamee hariiroo dinagdee fi investimentii Faransaay fi Itoophiyaan taasisaa jirtu cimsuu irratti xiyyeeffatee gaggeessaniiru gara boodaatti bal'ina isaa kan isinitti himnu ta'a. Odeeffannoo keenya kan birootiin ammoo godina Wallagga Bahaatti bara kana buna toonii 295 gabaa giddu galeessaaf dhiyeessuuf karoorfamee hojjetamaa jiraachuun ibsameera. Kanaaf kan biroo qabannee gara boodaatti walitti deebina. Galatoomii hawwii Nuuroo Amaanoo gama ispoortiitu daawwattoonni maal eeggatan? Hayyee galatooma akka mul'atan kabajamtoota daawwattoota keenya ispoortii bifa biyyaatiif odeeffannoo qabanne mata duree isaanii isinitti haaluma kanaan Pirimeer Liigii Itoophiyaatiin taphoonni torbee afuraffaa taphatamaati kan jiranii Shaggar har'a Qiddus Goorgis wajjin taphateeti kan jiru qabxiin tapha kanaa maal fakkaata kan jedhu taphoota kanneen birootinis wal qabsiifnee deebinee kan dhufnu ta'a. Karaa biraatiin immoo Pirimeer Liigii dubartoota Itoophiyaatiinis taphoonni torbee afuraffaa taphatamaati kan jiranii isa wal qabatees odeeffannoo qabanneeti kan jirru dorgommiilee atileetiksii torbee kanatti taphatamaniin immoo atileetonni Itoophiyaa milkaaniiti kan jiranii keessattuu kan Chaayinaatti gaggeeffameen qabxiisaa simbiraan geennaa biyya alaatti socho'een immoo Pirimeer Liigii Ingilaandiin taphoonni torbee kurnaffaa Laaligaa Ispeeniin Seeriyaa Itaaliitiin kanaa fi kanneen biroos qabannee booddee walitti deebinaa hangasiifuu yeroo gaarii qabadhaa jenna. Hayyawii fi Nuuroon galatoomachaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa odeeffannoon bifa biyyaatti fufaa xiyoomsaan booda walitti deebina. Odeeffannoo qabanneen kanneen dursaaf isinitti himnutti kan ceenu ta'a haleellaa raayyaa ittisaa ajaja kaabaa irratti raawwatamee kan yaadannu yoomiyyuu akka hin deebineefi jedhan Itaamaajoor Shumiin humnoota waraanaa waliigalaa Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaan waggaan 5ffaan haleellaan raayyaa ittisaa ajaja kaabaa irratti raawwatame mata duree akka irra hin deebine yoomiyyuu hin irraanfannu jedhuun magaalaa Bishooftuutti yaadatamee ooleera. Sirna yaadannoo haleellaa kanarratti kan argaman Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaa haleellaan onkoloolessa 24 bara 2013 ajaja kaabaa irratti raawwatame kan hin irraanfatamnedha jedhaniiru. Ajajni kaabaa uummata Tigraay haleellaa Shaabiyaa irraa ittisuun dabalataa maallaqaan humnaa fi beekumsaan tumsaa turuus yaadachiisaniiru. Ajajni kaabaa waggoottan 20 oliif daangaa biyyaa tiksaa fi misooma keessattis hirmaachaa turuu kan himan Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaa gocha ajajicha irratti raawwatame garuu akka
irraan deebinee yaadachuun barbaachisaa ta'uu dubbatanii raayyaan ittisaa haleellaa nageenya misoomaa fi faayidaa biyyaalessaa irratti kallattii kamiinuu raawwatamu qolachuudhaaf qophii ta'uu ibsan. Haleellaan ajajaa kaabaa irratti raawwatamee waggaa 5ffaan mata duree akka irraan deebi'amne yoomiyyuu hin dagannu jedhuun ajajaa giddu galeessaatiin magaalaa Jimmaatti sagantaawwan garaagaraatiin kabajame. Miseensonni raayyaa ittisa biyyaa taateen sun akka irra hin deebi'anne kan itti yaadatanii fi wareegamtootis itti yaadataman ta'uu himaniiru. Hoogganaan giddugala nagaa kabachiisaa raayyaa ittisaa Meejar Jeneraal Addamanach Mangistuu ajajaa olaanaan ajajaa giddugaleessaa Leetinaal Jeneraal Zawduu Balaayii fi qondaaltonni mootummaa affeeraman sirna yaadannoo kanarratti argamanii jiru. Miseensonni raayyaa ittisaa biyya taateen sun akka irra hin deebine kan ittiin yaadatanii fi wareegamtoota ittiin yaadataman ta'uudha kan himame. Ajajaa olaanaan ajaja giddu galeessaa Leetinaal Jeneraal Zawduu Balaayii onkoloolessi 24 wayita yaadatamu seera kabachiisuu fi jiraachuu biyyatti mirkaneessuun gootota seenaa hojjetan yaadachuun ta'uu akka qabu simaniiru. Naannoo Oromiyaatti yeroo ammaa nageenyi fooyya'aan jiraachuu Koomishiniin Poolisii Oromiyaa beeksisee jira. Naannichatti sochiin hawaas dinagdee iddoowwan garaagaraatti danqaa kan ture rakkoo nageenyaa hojii hawaasaa waliin ta'uun hojjetameen fooyya'insi dhufu Koomishinarri Jeneraalaa itti aanaan Koomishinii Poolisii Oromiyaa akkasumas immoo itti gaafatamaan damee ittisa yakkaa Darajjee Baay'isaa turtii TV waliin taasisaniin himaniiru. Dararaan uummata lixaa Oromiyaa irraa dhaqqabaa ture yeroo ammaa furmaata argachaa jiraachuu isaatiin uummanni bayyaannachuus ibsaniiti kan jirani qaamolee daangaa Oromiyaa irratti gocha gara jabeessummaa raawwachuun kaayyoo isaanii galmaan ga'uuf yaalan irrattis tarkaanfiin fudhatamaa jiraachuu himaniiru. Nageenya naannichaa daran mirkaneessuuf immoo ammallee qaamni hundumtuu tumsuu akka qabu dhaamanii hawaasnis hojiilee misoomaa eegalamee cinaatti cimsee nageenya isaa eeggachaa injifannoo argatee tikfachuu akka qabudha kan dhaaman. Itoophiyaatti haala mijataa turizimii fi eegumsa bineensota bosonaa jiru sirnaan itti fayyadamuuf hojjetamaa jiraachuu ministeerri turizimii beeksise. Yaa'iin waggaa eegumsa bineensota bosonaa addunyaa guyyoota 5f turu magaalaa Finfinneetti eegalamee jira. Yaa'icha irratti kan hirmaatan ministeerri deetaa ministeera turizimii Silashii Girmaa haalli teessuma lafa Itoophiyaa turizimii fi eegumsa bineensota bosonaatiif mijaa'aa ta'uu himanii qabeenya kanas sirnaan hojiirra oolchuuf hojiileen garaagaraa hojjetamaa jiraachuudha kan isaan eeran. Biqiltoonni biliyoonaan lakkaa'aman sagantaa ashaaraa magariisaan dhaabaman sirna fi eegumsa bineensota bosonaaf gahee olaanaa baachaa jiraachuu himaniiru. Ogeessi olaanaan sagantaa bineensota bosonaa addunyaa Hannaa Feebiraak gama isaaniitiin sagantichi biyyoota 30 ol keessatti hojii eegumsa bineensota bosonaa hojjechaa jiraachuu dubbataniiru. Bineensonni bosonaa balaawwan uumamaa fi namtolcheen akka hin bannee fi hin baqannee eegumsaa fi kunuunsi taasifamu cimoo akka qabus dhaamanii baankii addunyaatti hojii gaggeessaan Opereeshinii Itoophiyaa Suudaanii fi Eertiraa Juliyaana Viiktor biyyoonni bineensota bosonaatiif eegumsa barbaachisu taasisan damee turizimii irraa fayyadamoo ta'uu himanii yaa'icha irratti biyyoonni miseensa fandii bineensota bosonaa addunyaa 38ffaa irratti hirmaataa jiru. Hojiin tajaajila tola ooltummaa magaalaa Finfinneetti hojjetamaa jiru fayyadamummaa hawaasaa fi dinagdee lammiilee guddisaa jiraachuun Koomishiniin Hirmaannaa Hawaasaa fi Qindeessa Tola Ooltummaa magaalattii beeksise. Koomishiniin Qindeessa Hirmaannaa Uummataaf Tola Ooltummaa magaalaa Finfinnee mata duree tola ooltummaa jijjiirama hawaasaaf jedhuun tajaajila tola ooltummaa bara 2018 jalqabsiiseera. Sagantaa kanarratti kan argaman gorsaan kantiibaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee Xilaahuun Roobaa tajaajila tola ooltummaa irrattis xiyyeeffannoon hojjetamaa jiraadha kan isaan jedhanii tajaajila tola ooltummaa bara kanaatiinis hojiileen tola ooltummaa jiraattota magaalattii fayyaduu danda'an irratti xiyyeeffatu ta'uudha kan isaan himan.
ኮሚሽነር ኢቲያናን ኮሚሽኒ ቅንዴስ ህርማና ኡመታ ፊ ተሎልቱማ መጋላ ፍንፍኔ አስራት ንጉሴ ገመይሳኒቲን ህርማና ተሎልቱታ ጉዲሱን ሆጅሌ ጃርሳ ፊ አውሮምሳ መኔን አርከ ቀሌይ ሰገንታ ማዲ ቆዱፊ ዲጋር ጆሙራ ፋይዳን አርገሙ ሂመኒሩ መጋለቲቲ ወጎቱ ተርበን ደርበን ሆጅሌን ተያጅለ ተሎልቱማ ብሪ ቢሊዮን አፍርተሚ lama olitti tilmaamamu hojjetamus ibsaniiru. Kanaanis manneen harka qalleeyyii fi maanguddoota 40 ol ijaaruu fi haaromsuun fayyadamtootaaf dabarsuun danda'ameeras jedhaniiru. Odeeffannoo bifa biyyaa simraan gahaa jirra masnooliin jirtu waan ta'eef galatoomaa jechuudha. Odeeffannoon keenya itti fufaa naannawichatti wabii nyaataa fi oomishaaf oomishtummaa mirkaneessuudhaaf tattaaffiin taasifamaa fi tumsa kan taasisu ta'u gurmuun miseensota bahaa Afrikaa IGAD beeksiseetii kan jiru. Waltajjiin qorannoo taasisuu jallisii irratti tarsiimoo ta'e IGAD bakka buutonni biyyoota miseensa dhaabbatichaa irratti hirmaatan magaalaa Finfinneetti taa'amee jira. Waltajjii kanarratti kan argaman Daayirektarii walitti hidhamiinsa diinagdee fi naannawaa Mohaaleddin Eltohaamii naannawichi irra deddeebiin hongee fi rakkoo dhiyeessii bishaanii cimaa keessummeessaa turuudha kan himan. Biyyoonni miseensa IGAD oomishtummaa qonnaa guddisuu, misooma jallisii fi qabiinsa qabeenya bishaaniif dursa kennu akka qabanis hubachiisanii jiru. Tarsiimoon jallisii IGAD dandeettii qonnaa fi misooma jallisii guddisuuf, wabii nyaataa mirkaneessuuf akkasumas cirama bosonaatiif furmaata kennuu keessatti qooda olaanaa qaba. Ministeerri jallisii fi naannawa gammoojjii hojiin gaggeessaan qorannoo fi diizaayinii piroojeektoota jallisii Yaareed Mulaat game isaaniitiin oomishtummaa qonnaa fooyyessuu fi jireenya hawaasa baadiyyaa fooyyessuudhaaf hojiiwwan hiyyummaa hir'isanii fi wabii nyaataa mirkaneessuuf murteessaa ta'uudha kan himanii. Itoophiyaan piroojeektoota jallisii gurguddoo giddugaleessaa fi xixiqqaa ijaaraa jiraachuu kan himan obbo Yaareed kanneen jiranis immoo ammayyeessuu fi dandeettii misoomsuu isaanii guddisuudhaaf hojjetamaa akka jiru himanii jiru. ኢቲቪ አፋን ኦሮሞ odeeffannoo bifa biyyaatii kan daawwachaa jirtanii gara odeeffannoo maddeen araara arganneetti dabarra. Godambaan Iraan magaalaa Teheraan keessatti argamu meeshaalee taphaa bara durii ijoolleen itti fayyadaman walitti sassaabuun daawwiidhaaf qopheessuudha kan himame. Magaalaa Teheraan keessatti muuziyeemiin haaroomfame tokko meeshaalee taphaa ijoolleen bara durii irraa kaasee itti fayyadamaa turan walitti sassaabuudhaan daawwiidhaaf banaa taasisuun isaa kan himame yoo ta'u meeshaaleen kunneenis bara biyyattiin Faarsii jedhamtu irraa kaasuudhaan kan sassaabame ta'uu fi bara Ameerikaa fi gamtaan Sooviyet biyyattii to'achuudhaaf yaalan keessattis meeshaalee hojjetaman daawwiidhaaf dhiyaachuudha kan himame. Hoogganaan muuziyeemii kanaa kan ta'an Azaad Baayaat akka jedhanitti muuziyeemiin kun waggoota 6 haaromfamarra ture banamuu kan kaasan yoo ta'u hojiin kun itti yaadamee daa'immanii fi dargaggootaaf barsiisuuf akka baname ibsuun ta'uu malee muuziyeemii kana lammiilee biyyattii hedduun daawwachaa jiraachuu himan. Meeshaaleen taphaa kunneen Iraan keessa qofa osoo hin taane biyyoota garaagaraa irrattis walitti sassaabamuu hoogganaa muuziyeemichaa himanii meeshaaleen kunneen dhaloota dabran akaakayyuu fi abaabayyuun Iraanotaa fayyadamaa kan turan yoo ta'u dhaloota kanaaf dhaloota darbee wal barsiisuu keessatti meeshaaleen kunneen gahee olaanaa taphatan himameeti kan jiru. Meeshaaleen taphaa kunneenis fakkii qofa osoo hin taane viidiyoo garaagaraas akka lakkoofsa Awurooppaa bara 1980 keessa sassaabaman akka dabalatuudha kan himame AFPdha kan gabaase. Ejensiin saatelaayitii Indiyaa saatelaayitii kominikeeshinii isaa guddaa jedhamee garawaatti furguggisuu beeksise. Ejensichi guyyaa dilbataa akka beeksisetti saatelaayitiin kun biyyattiidhaaf madda dinagdee fi qaroominaa dabaluu keessatti gahee olaanaa akka qabu kan hime yoo ta'u kunis hawwii biyyattiin waggoota dheeraaf yaadaa turte kan mirkaneesse ta'uun himamee jira.
Ministeerri muummee biyyattiis Nareendra Moodiin hojii hojjetameen akka boonan himanii kaayyoo biyyattiin kaayyoo kan bara 2040 astiroonomoota gara addeessaa erguudhaaf qabdus hojii karaa saaquu akka ta'edha kan himame. Saatalaayitiin Indiyaa gara hawaatti furgaaseette kunis moo kiiloogiraama 4,400 ol akka taate kan ibsame yoo ta'u kunis saatalaayitii ulfaatiin isaa guddoo taate biyyattiin yeroo jalqabaatiif gara hawaa furguggeessti ta'uudha kan himame. Hojiin saatalaayitii kunis kominikeeshinii qofaa akka hin taane kan ibsame yoo ta'u hojii dabalataa humna waraana galaana Indiyaa tajaajilu keessattis gahee olaanaa akka taphatudha kan eerame. Indiyaan bara 2023 gara addeessaatti saatalaayitii erguun ishii kan yaadatamu ta'u saatalaayitiin amma ergame baay'ee ammayyooftuu ta'uudha kan ibsame. Kanaan dura biyyoonni addeessarra saatalaayitii qubachiisuun to'atan Raashiyaa, Ameerikaa fi Chaayinaa yoo ta'an Indiyaanis biyyoota sadan kanatti dabalamuudhaaf carraaqqii taasisaa jirtu cimsitee itti fufuushee AFPdha kan gabaase. Ministeerri muummee Raashiyaa Miikaa'el Mishustiin Chaayinaa daawwatan. Daawwannichaan ministeera muummee Chaayinaa Li Qiang waliin kan mari'atan ministeerri muummee Raashiyaa hariiroo Chaayinaa fi Raashiyaa gufuudhaa fi qoqqobbiiwwan seeraan alaa mudatanis gama hundaan guddachaa jiraachuu ibsaniiru. Biyyoonni lamaan hariiroo seena qabeessa jaarraa qabaachuu kan ibsan ministeerichi dhiibbaan biyyoota lixaa hedduun mudatus gama hundaan cimaa jiraachuu eeranii jiru. Ministeerri muummee Chaayinaa Li Qiang gama isaaniitiin Chaayinaan damee hundaan qindoomina cimsuu fi fedhii misoomaa fi nageenyaa biyyoota lamaanii tiksuudhaaf Raashiyaa waliin hojjechuudhaaf qophii ta'uu AFP'n gabaaseera. TV Afaan Oromoo odeeffannoo bifa biyyaatti kan daawwachaa jirtan egaa qabiyyee bifa biyyaa keessaa tokko kan ta'e immoo of kaltii irra geenyeeti kan jiru. Egaa of kaltii keenyaan dhimmoota akka biyyaatti akka dhuunfaatti akkasumas akka gareetti milkaa'initti argamedha kan isin biraan geenyu. Egaa waggoota 5 darban biyyi keenya riiformiiwwan garaagaraati kan isheen taasisaa jirtu. Riiformiiwwan kanneen keessaa immoo dhimmi diinagdee goroo isa tokkodha. Kanaanis milkaa'inoonni gurguddaan galmaaniiti kan jiran. Egaa of kaltiin keenyarraas kanarrattidha kan xiyyeeffatu. Egaa riiformiin diinagdee goroo Itoophiyaan hojiirra oolchitee sadarkaa diinagdee biyyattii fooyyessuuf kan deeggare ta'uudha kan himamu. Keessattuu piroojektonni meegaan yeroo ammaa akka biyyaatti xiyyeeffannoon hojjetamaa jiran hiree guddina diinagdee biyyattii dhugoomsuu bira darbuudhaan birmadummaa biyyattii kan mirkaneessan ta'uudha kan himame. Hosanii Amaaraan immoo dhimma kanarratti gabaasa itti aanu qindeessiteetti haa daawwannu. Itoophiyaan yaadota jijjiirama dinagdee furmaata ta'an riiformiin dabalaa sadarkaa dinagdee ishee fooyyessuuf biyyoota tattaafataa jiran keessaa jalqaba irratti eeramti. Keessattuu jijjiiramaa as sagantaaleen bahan biyyattii jijjiiruu fi jiruuf jireenya lammiilee fooyyessuuf tarkaanfileen fudhataman jajjabeessaa ta'uudha kan himamu. Hojii maaddii guutuu, hojii pirojektoota meegaa irratti hojjetaman maaddiin biyyaaf kanneen jedhan agarsiisuuwwan fooyya'insa dinagdee waliigalaa biyyattiiti. Kana malees hojiin dinagdee goroodhaan hojjetame akka fakkeenyatti eerama. ዋና ዋና ዓላማዎች ተብሎ የተለዩ አሉ። ሪፎርሚ ታሲፈሜን ካዮን ጉርጉዶን አደባሃን ጅሩ kanneen keessaa kaayyoon inni tokko tasgabbii dhabuu diinagdee gooroo sirreessuudha. Diinagdeen gooroo Itoophiyaa gadi bu'aa kan turedha. Mootummaan jijjiiramaa yeroo riiformii taasisu diinagdee tasgabbii dhabee fi idaa guddaa fudhate. Kana sirreessuun kaayyoo isa tokkodha. Inni lammataa hojiiwwan daldalaa fi investimentii fooyyessuu fi ammayyeessuudha. Teeknooloojii fayyadamuun naannawa investimantiif mijataa ta'e uumuudha. Inni sadaffaan dameewwan oomishaa fi oomishtummaa fooyyessuudha. Oomishtummaa qofa osoo hin taane gabaa keessatti dorgomaa akka ta'an taasisuudha. Inni afraffaan dandeettii raawwachiisummaa keenya dabaluudha. Inni shanaffaan seera faayinaansii itti fufiinsa qabuu fi guddina qulqullina qabu mirkaneessuudha. Kana jechuun liqaa yeroo gabaabaan ala argamuun osoo hin taane hojiiwwan akka kooriidaraa liqaa tokko malee humna Itoophiyaanotaan hojjetamu guddisuu fi dabaluudha. ኮመርሻል ብድር ላይ የተመሰረተውን እድገት በተለየ ዳይሜንሽን መምራት መቻል ማለት ነው።
biyyattiin waggootaaf biyya birbadummaa ishee ilmaan isheetiin kabachiiste taate waltajjii addunyaa irratti kan beekamtu ta'us gama birbadummaa nyaataa mirkaneessuutiin duubatti hafummaa keessaa bahuu hin dandeenye. Itoophiyaan qabeenya uumamaatiin badhaatuu taatullee barootaaf qabeenya kana otoo haalaan hooggantee ittiin fayyadamiin turtee jirti. Rakkoo kana bu'uurarraa furuuf mootummaan xiyyeeffannoo kennee hojii qabatamaatti seenee jira. Birmadummaa karaa biyyaa daangaa biyya kabachiifattee biyyan gabroomne sanaan baay'ee boonna laphee keenya ol qabannee deemnaa addunyaa irratti kanaan beekamti. Obboloota keenya warra Afrikaaf illee fakkeenya biyyi keenya Adawaa irratti seenaa qabdi. Garuu birmadummaa nyaataa waan of hin dandeenyee fi sana sirriitti ittiin boonuu hin dandeenye. Yeroo sanaan boonuudhaaf biyyi keenya kaatu maali ammas qamadii kadhachaa jirtu jedhanii karaa sanaa nutti dhufu turan. Kanaaf akka barbaannetti celebrate goonee itti gammadaan turre. Birmadummaan biyya keenya hanquu ture yookaan dimimmisaa ture guutuun ture. Amma oomishi xaa'oo kun pirojektoonni kun gara birmadummaa nyaataatti nu geessu. Nyaati birmadummaa nyaataa kadhattummaa keessaa eeggattummaa keessaa yoo biyyi baate birmadummaa guutuutti geessa. Lafa babal'aa oomishaaf mijataa ta'e osoo qabdus midhaan nyaataa biyya alaarraa galchaa turuun seenaa yeroo dhiyoo akka ta'e yaadatama. Kunis seenaa ta'ee biyyattiin birmadummaa nyaataa mirkaneeffachuuf hojii hojjetteen hanga qamadii biyya alaatti erguutti geessee jirti. በለውጡ ማግስት ኢትዮጵያ 47 ሚሊዮን ኩንታል ታመርት ነበር. Jijjiirama barii Itoophiyaan oomisha qamadii kuntaala miliyoona 47 oomishte ture. Kana yeroo oomishtu hundumti keessan akkuma beektan waggaan doolaara biliyoona 1 qamadiin alaa garaa turee jira. Kana qofa osoo hin taane naannoleen akkuma bajataa kootaa qamadiin eeggatu ture. Mootummaan federaalaa oomisha qamadii erga alaa galchee booda naannoleef qoqqoodaa turee jira. Bara darbe oomisha qamadii kuntaala miliyoona 200 fi miliyoona 80 ol oomishnee jirra. Kuntaala miliyoona 47 fi miliyoona 280 gidduu garaagarummaa jiru ilaaluun ni danda'ama. Kana oomishuun kan danda'ame hojiiwwan gurguddoonii fi dadhabsiisoo ta'an qindoomina mootummaa fi qonnaan bulaan hojjetamaniiti. በጣም በርካታ አድካሚ አታካሽ ስራዎች በመንግስትና በአርሶ አደር ቅንጅት ተሰርተው ነው። Pirojektoonni meegaan yeroo ammaa akka biyyaatti xiyyeeffannoon hojjetamaa jiran hiree guddina dinagdee dhugoomsuu bira darbuun birmadummaa biyyattii dabalaa dippiloomaasii ishee cimsee biyyoota biroo waliin misoomsuuf carraa kan uumudha. Pirojektoonni gurguddaan lafa ta'an kan immoo itti yaadamamaa jiranis yoo lafa qabachaa deeme akkuma IMF fi World Bankiin dhugaa ba'aniiru rifoormiin kun dinqisiisaadha jedhaniiru. Jijjiirama barbaachisa sana fidaa jira. Kallattii kaameniif deemaa jira rifoormiin kuni. Kun hundumtuu yoo jabaatee deeme albuuda biyya keessaa fayyadamuudhaan albuuda warqii kan gaazaa seenaa biyyoota Arabaa kan jijjiire gaaza kana biyyoonni Arabaa waggaa 40-50 dura Itoophiyaa keessa hojii humna adda addaa hojjechaa jiraachaa turan. Gaazii erga ba'ee booda kan isaan biyya isaaniitti galanii qabeenya sanaan biyya isaanii jijjiiran. Nuun gaaza qofa qabna miti. An keenya gaaza qofa miti humna bishaanii qabna. Humni bishaanii sun humna ibsaa ta'a. Humna niwukileeraa oomishuudhaaf bifa salphaan Itoophiyaa dandeessisuu danda'a. Niwukileerri paawuriin sun yoo dhufe inni seenaa biyyattii keessatti boqonnaa haaraa humna guddaa ta'uu danda'a. Kanaaf humna namaallee qabdi Itoophiyaan. Akka Afrikaatti baay'ina namaadhaan sadarkaa lammaffaarra jirti. Dhaloota kana dargaggeessa persentii 70 ol ta'u. Kanaaf carraan hojii yoo uumame industiriin faabrikaan gurguddaa yoo dhaabbatanii humni namaa kunillee dandeettii biyyattii haalaan guddisuu danda'a. Pirojektoonni misoomaa biyyaalessaa gurguddoon eegalamanis hawwii misooma biyyattii dhugoomsuuf abdatamanii jiru. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa odeeffannoo bifa biyyaatti simraan gahaa jiru waliin jirtu waan ta'eef galatoomaa. Qabiyyeen keenya ammoo biizinasii fi ispoortii duraa duubaan simraan kan geenyu ta'a nu waliin turaa jiran. biyya alaatirraa Swift koodii baankii Awaash awwineetadhaan maallaqa gara biyyaatti hoo ergitu. Baankiin Awaash immoo maamiltoota maallaqa biyya alaatii ergameef qusataniif dhala baankii dileetiin alatti dachaadhaan herreegaaf.
qabata hojii garaagaraatiin biyya alaa kan jiraattan hoo ta'e. Sharafa maallaqa biyya alaa gara herreega keessaniitti yoo galfattan dhala gammachiisaa ta'e akka argattan quba qabdu. Biyyuma keessa hoo jiraattanis galii keessan sharafa biyya alaatiin kan argattan hoo ta'e. Herreega baankii qabdanitti yookiin herreega haaraa banattanitti maallaqa galfachuu keessaniin faayidaalee hedduu argattu. Kana malees baankiin Awaash Itoophiyaatti bakka bu'aa addaa kan ittiin ta'e peepaaliin dabalatee bakka buutota daddabarsa maallaqaa idil addunyaa baankii keenyaa waliin hojjetan jechuunis Western Union, Manigram, Dahabshin, Izramit, Doha Bank, Riyaa, Transfast akkasumas dhaabbilee maallaqa daddabarsitoota kanneen birootirraa maallaqa isiniif ergame damee baankii Awaash kamirraayyuu yoo fudhattanii fi yoo sharafattan sharafa maallaqaa hedduu ittiin argattu. Maallaqa biyya alaarraa isiniif ergame baankii Awaashitti sharafadhaa. Daran ittiin buufadhaa. Ispoonsara keenya baankii Awaashin guddaa galateeffannaa irra deebiin akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoo biizinasii guyyaa har'aatiin an hawwii taaffasaatii hanga xumuraattiin waliin tura. Fooramiin investimentii Itoophiyaa fi gamtaa Awurooppaa Faransaay magaalaa Paarisitti geggeeffamaa jira. Fooramichaan cinatti ministeerri maallaqaa Ahmed Shidee, ministeera dhimma alaa Faransaaytti deetaa ministeera dhimmoota diinagdee Niikoolaa Foorseer waliin marii gamlamee taa'ee geggeessaniiru. Marichaan dhimmoota gamlamee hariiroo diinagdee fi investimentii Faransaay Itoophiyaatti taasiftuu cimsuu irratti kan xiyyeeffatee ta'uunsaa ibsameera. Biyyoonni lamaan hariiroo isaanii duraan turee fi guddina hunda galeessaa itti fufsiisuuf kutannoo waloo qaban mirkaneessaniiru. Marichaanis misooma indaastirii humna haaromfamaa bu'uuraalee misoomaa fi oomishaalee qonnaa qindeessuu fi tiraansfoormeeshinii dijitaalaa dabalatee misooma waloo bal'aatee irratti kan xiyyeeffate ta'uunsaas eerameera. Ministeerri maallaqaa Ahmed Shidee Faransaay hojiilee misoomaa Itoophiyaaf deeggarsa taasisaa jirtuuf galateeffachuu isaanii odeeffannoon ministeera dhimma alaarraa argame ni mul'isa. Magaalaa Finfinneetti daldaltoota daldalaa seeraan alaa irratti bobba'aniin to'annoo taasifamuun cimee itti fufuusaa biiroon daldalaa bulchiinsaa magaalaa Finfinnee beeksise. Magaalichatti qaala'insa jireenyaa xiqqeessuu fi gabaa tasgabbeessuuf shamartoonni oomishaalee bu'uuraa barbaachisan gatii madaalawaan haala itti argatan uumameera. Sirna gabaa seeraa fi haqa qabeessaa akka ta'uu fi biiroon daldalaa fi galiiwwanii hojiiwwan adda addaa hojjechaa jiraachuu isaanii hoogganaan itti aanaa biiroo daldalaa bulchiinsaa magaalaa Finfinnee Tsaggaayee Dabalee himaniiru. Daldaltoonni sirna daldalaa seera qabeessaa hin taane seera qabeessa ta'anii akka daldalan taasifamaa jiras jedhaniiru. Magaalichatti sosochiin daldalaa seeraan alaa keessumaa gabaa sanbataa fi dilbataa giddugala gabaatti seera qabeessummaa isaa hordofuun akka hojjetan ta'uus dubbataniiru. Biirichi bara 2018 kurmaana jalqabaan daldaltoota seeraan alaa 5,000 ol gara sirna daldalaa seera qabeessatti akka galan ta'eera jedhaniiru. Ittaanaan biiroo galiiwwanii magaalaa Finfinnee Mikiyaas Mulgeetaa gama isaaniin kurmaana jalqabaatiin daldaltoota nagee malee daldalan 2,000 ol ta'an irratti tarkaanfiin fudhatameera jedhaniiru. Bu'uura taaksii babal'isuun galii magaalittii maddisiistu sirnaan walitti qabuuf hojiin seera kabachiisuu cimee itti fufas jedhaniiru. Godina Wallagga Bahaatti bara kanaa buna toonii 295 gabaa giddugaleessaaf dhiyeessuuf karoorfamee hojjetamaa jiraachuun isaa ibsame. Godinichatti hojii hojjetameen qulqullinni bunaa fooyya'insa agarsiisuu fi qonnaan bultoonnis fayyadamaa jiraachuu isaanii ibsaniiru. Gabaasa waajjira dhimmoota kominikeeshinii godina Wallagga Bahaarraa nu qaqqabe akka ta'utti isiniif dhiyaata. Mootummaan naannoo Oromiyaa bara 2011 irraa eegalee hojiileen isheetii fi buna irratti hojjeteen oomisha dabaluu irratti milkaa'ina gurguddoo galmeesseera. Qonnaan bultoonni godina Wallagga Bahaa aanaa Gobbuu Sayyoo ganda Somboo Qeejjoo misooma bunaa irratti bobba'anii jiran qonna idileen cinatti buna diimaa qofa funaananii gogsuun oomisha isaanii gatii madaalawaan gurgurachaa jiraachuu himan. Gabaattis immoo gaggeeffadheera, gabaattis gurgureera. Baay'isee bu'aa qaba, biittis bu'aa qaba, naafis bu'aa qaba. Maatii koollee hamma ittiin barsiifadhu yookaan immoo hamma ittiin wanta yaadu wanta fuulduratti immoo yaadullee wanta ittiin hundumaa godheeraanii ittiin buna dhaabe. Buna ammayyaa kana aabaas jirra yeroo aamnuttis immoo seeraan kunuunsinee seeraan cirree kunuunsina malee akka duriitti calmamee iddoo argetti hafamuun hin barbaachisu jecha qulqullina isaa eegne gabaatti si'eessina mana keessas immoo naannootti gurguraa jirraachaa isa amma. Bareedaadhaan buna ammayyaa kunis immoo kilaasteraan kan dhaabne jira. Duraanis immoo akka dhuunfaattis immoo haamne qonnaa umarraa waan inni jiraachaadha.
Bulchaan aanaa Gobboo Sayyoo Bayyanaa Morodaa bara 2018tti buna toonii 10 ol gabaa giddu galeessaaf dhiyeessuuf karoorfanneerra jedhan. Aanaa keenyatti bara kana buna oomishnee toonii 10 gabaa biyyaa otoo hin ta'in gabaa giddu galeessaaf dhiyeessuuf qopheessaa jirra. Egaa bunni kun tooniin 10 kun akkanaan iyyaata otoo hin ta'in akka aanaa keenyatti hangandoota hundarratti inisheetiivii jedhamee bunoota yeroo turtii isaanii fixanii fi oomishni isaanii hir'achaa jiru gamashuudhaan bunoota kan immoo jalaatiin dhaabuudhaan hanga har'aatti illee hanga bara kanatti buna durii fi haadhoo fi kan amma walitti dabalatee naannoo hektaara 10,292 dhaabnee oomisha kanaaf kan geessisaa jirrudha. Itti gaafatamaan waajjira qonnaa godina Wallagga Bahaa obbo Darajjee Nagaasaa qonnaan bulaan buna irraa akka fayyadamuuf qulqullina bunaa fooyyessuuf hojiilee hojjetaman keessaa buna lafa hektaara 47 fi 514 irra jiru kunuunfamuu himan. Bara kana qulqullina bunaa fi amma oomisha bunaa guddisuun buna toonii 295 gabaa giddu galeessaaf dhiyeessuuf hojjetamaa jiras jedhan. Qulqullina bunaa gabaadhaaf dhiyeessuu wajjin wal qabatee dandeettii raawwachiisummaa qotee bulaa keenyaa ogeessa keenyaa cimsuudha. Kana wajjin wal qabatee dandeettii raawwachiisummaa ogeessaas sadarkaa adda addaatti kennamaa ture. Sadarkaa godina aanaattis sana gadis jillaattis gabbu'ee kennamaadha kan ture. Godina Wallagga Bahaatti lafti hektaarri 47 fi 514 misooma bunaan uwwifamee kan jiru yoo ta'u barana buna toonii 200 fi 95 sassaabuuf karoorfamuu isaa ragaan waajjira qonnaa godinicharraa argame ni mul'isa. Bulchiinsa magaalaa Bahar Daaritti dhaabbilee daldalaa dabalii hin mallee taasisanii argaman 221 irratti tarkaanfii bulchiinsaa fudhachuusaa qajeelchi misooma gabaa fi daldalaa magaalichaa beeksise. Hoogganaan qajeelchichaa Adaraa Gaashee ibsaa kennaniin dabalii miindaa hojjetoota mootummaa hordofee faayidaa hin mallee argachuu fi daldaltoonni dabalii seeraan alaa taasisanii fi oomisha dhoksan hojii seeraan alaa hojjechaa jiraachuu isaanii hordoffii taasifameen biraa ga'ameera jedhan. Kanas to'achuuf bulchiinsi magaalaa dugdeebii ariifachiisaa ta'een qora fudhattoota hirmaachisee humna waloo hundeessuun hojiitti seenuusaa hubachiisaniiru. Humni waloo kun hordoffii fi to'annoo taasiseen dhaabbilee daldalaa 221 gocha seeraan alaa irratti bobba'anii argamuu mirkaneessuu danda'eera jedhan. Caalmaatti dhaabbileen kunniin oomishaalee akka sukkaaraa fi zayitaa irratti gatii hin mallee dabaluun dabalatatti dhoksuun hawaasa qaala'insaa gatii fi saaxiluu isaanii mirkaneessuun saamsuu irraa eegalee tarkaanfiilee bulchiinsaa garaagaraa irratti fudhachaa jiraachuus beeksiseera. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoon biizinasii guyyaa har'aaf qabannee dhufne kan hangammaatti daawwattan ture waan daawwattaniif galatooma. biyya alaatirraa Swift koodii baankii Awaash hawwineetadhaan maallaqa gara biyyaatti hoo ergitu. Baankiin Awaash immoo maamiltoota maallaqa biyya alaatii ergameef qusataniif dhala baankii idileetiin alatti dachaadhaan herreegaaf. Qabata hojii garaagaraatiin biyya alaa kan jiraattan hoo ta'e. Sharafa maallaqa biyya alaa gara herreega keessaniitti yoo galfattan dhala gammachiisaa ta'e akka argattan quba qabdu. Biyyuma keessa hoo jiraattanis galii keessan sharafa biyya alaatiin kan argattan hoo ta'e. Herreega baankii qabdanitti yookiin herreega haaraa banattanitti maallaqa galfachuu keessaniin faayidaalee hedduu argattu. Kana malees baankiin Awaash Itoophiyaatti bakka bu'aa addaa kan ittiin ta'e peepaaliin dabalatee bakka buutota daddabarsa maallaqaa idil addunyaa baankii keenyaa waliin hojjetan jechuunis Western Union, MoneyGram, Dahabshin, Izramit, Doha Bank, Riyaa, Transfast akkasumas dhaabbilee maallaqa daddabarsitoota kanneen birootirraa maallaqa isiniif ergame damee baankii Awaash kamirraayyuu yoo fudhattanii fi yoo sharafattan sharafa maallaqaa hedduu ittiin argattu. Maallaqa biyya alaarraa isiniif ergame baankii Awaashitti sharafadhaa. Daran ittiin buufadhaa. Baankii Awaashin guddaa galateeffannaa amma immoo dabareen kan odeeffannoo ispoortiiti. Odeeffannoo ispoortii kana kan isinitti immoo Annuuroo Amaanooti. Pirimeer Liigii Itoophiyaa torbee afuraffaan Itiyoo Madin yoo injifatu bunni Itoophiyaa immoo mo'ameera. Kaleessa Itiyoo Elektiriik wajjin kan taphate bunni Itoophiyaa goolii 1-0dhaan kan mo'ame. Itiyoo Elektiriik taphoota 4 irraa qabxii 10 walitti qabachuudhaan liigicha olaantummaan dursaa jira. Tapha isa biraa kaleessa taphatameen bunni Sidaamaa Walaayittaa Diichaa goolii 2-0 injifateera. Liigicha irras yoo itti fufuu Itiyoo Madin Hadiyaa Hosaanaa 2-1 mo'ate.
Aleen Kiyaa'uu fi Daawit Nugusee immoo garee isaa irratti goolii injifannoo madeen lakkoofsiseera. Sababbii taphoota garee biyyaalessaan addaan citee kan ture Pirimeer Liigiin dubartoota Itoophiyaa kaleessaa yoo eegalamu hawaasaan injifateera. Kaleessa istaadiyeemii Abbabaa Biqilaa Finfinneetti kilaba magaalaa Finfinnee wajjin kan taphate hawaasaan goolii 2-0 injifate. Yordaanos Maazaa fi Saaraa Yirdaa'u goolii injifannoo garichaa taphattoota lakkoofsisanidha. Taphni kutaa Boolee fi Lidataa walitti fide ammoo goolii 2 qixaan xumurameera. Barana gara liigichaatti kan guddate kilabni kubbaa miilaa dubartoota Shaggar immoo Bahar Daariin goolii 2 0 injifate. Dorgommiilee atileetiksii kaleessa chaayinaatti fiigamaniin atileetonni Itoophiyaa injifataniiru. Dorgommii maaraatoonii Beejingii fi Haanzuutti fiigameen atileetonni Itoophiyaa kan milkaa'ani. Maaraatoonii Haanzuu dorgommii dubartootaatiin Ruut Aagaa sa'aatii 2 daqiiqaa 24 fi 29 galuun injifattu. Kan dhiirotaa immoo Caaluu Dassoo sa'aatii 2 11 fi 15 galuun mo'ateera. Maaraatoonii Beejingitti fiigameen immoo dorgommii dhiirotaa atileet Lemmii Biraanuu sa'aatii 2 duwwaa 8 fi 11 10 galuun injifatu. Dorgommii dubartootaatiin immoo Aanchiin Aaluu Dassee mo'atteerti. Quuftuu Xaayir immoo dorgommii kana sadarkaa 3ffaan xumurte. Amma odeeffannoo ispoortii biyya alaatiitti dabarra. Pirimeer Liigii Ingilaand torbee kurnaffaadhaan Maanchestar Siitiin Boornamaawuz injifachuun sadarkaa 2ffaatti ol siqe. Taphicha irratti Erling Haaland goolii 2 lakkoofsisuudhaan goolii barana galchee 13 gaateera. Dabalata oduu kanaatiif Tolasaa Bayyana. Pirimeer Liigichaa torbee kurnaffaan Maanchestar Siitiin Boornamaawuz caaluun 3-1 mo'ate. Morkii Iitaaliyaatti taasifame kanaan gareen Peep Gaardiyoolaa goolii Erling Haaland daqiiqaa 17 galcheen dursuu jalqabe. Yaa ta'u malee Taayilar Adams daqiiqaa 8 booda Boornamaawuziif galchuun walqixxeesseera. Boqonnumaan dura daqiiqaa 33 Erling Haaland goolii lammataa galche. Gareen Peep Gaardiyoolaa taphoota 10 keessaa 7 darbe Aston Villaan mo'amuun yeroo jalqabaaf gaafa injifatame goolii kan hin galchine Haaland kaleessa galgala garuu gooliiwwan lamaaniin dabalata. Ga'umsa cimaas mul'isuun taphateera. Kanaanis goolii Pirimeer Liigichaa baranaa qofaa galchii 13 gaachuun hunda dursaa jira. Taphoota Pirimeer Liigichaa arfanuu walitti aansee dirree ofirratti taphate irratti goolii 2 fi isaa ol galchuunis Maanchestar Siitii keessatti seenaa haaraa galmeesseera. Taphataan lammii Noorweey Haalaand Roobii Fooyilerii fi Luwiis Suwaaresitti aanuun Pirimeer Liigicha keessatti taphataa sadaffaa seenaa kana galmeesse ta'uusaati. Goolii sadaffaa immoo kan galche Niikoo Ooraayilidha. Taphataan sarattisaa Maanchestar Siitiif tapha liigichaa 200ffaa taphate irratti goolii dabaluusaati. Walitti aansuun yeroo 4 shaampiyoona ta'uun liigichaan seenaa haaraa kan galmeesse Siitiin garee ga'umsa gahaa irratti argamu Boornamaawuz mo'achuun liigichaan sadarkaa 2ffaa kan qabate waggaa ta'u baranas murkii shaampiyoonummaaf taasisu cimseetti dhufeera. Kaleessuma West Ham Yuunaayitidis goolii 3-1 Niwukaasl Yuunaayitid mo'ateera. Gareen leenjisaa haaraa Nuuno Espirito Saantoo mallatteessifate West Ham dursee gooliin itti galuus duubaa ka'uun injifannoo guddaa galmeeffateera. Akkuma taphichi jalqabeen daqiiqaa 4tti goolii Jaakob Murfiin galcheen durfamullee Luukaas Paakeetaan daqiiqaa 35tti goolii hawwattuu galchuun walqixxeesse. Taphni boqonnaan duraa xumuramuuf yoo jedhu kubbaa aaroo waan bisaakaan dhiite Isviin Buutmaan ofitti galchuun gareen Nuuno Espirito Saantoo dursuun boqonnaa ba'e. Boqonnaan booda gareen Eediyaawu Niwukaasl Yuunaayitid qabxii argachuuf yaale taasisuus hin milkoofne. Toomaas Soochek yeroo dabalataa daqiiqaa 97tti goolii sadaffaa galchuun deeggartoota West Ham isteediyeemii Landan guutanii turaniif gammachuu dabale. Taphoota liigichaa torbee kurnaffaa kanaan Maanchestar Yuunaayitidiin ala gareewwan gurguddoon morkattoo isaanii mo'ataniiru. Dursaan liigichaa Arsenaal dirreen ala Barnlee mo'achuun dursummaa isaa cimseetti ufsiiseera. Garichi gooliiwwan Viiktar Yookereeshii fi Diikilaan Raayisiin injifannoo kan galmeeffate yommuu ta'u amma garaagarummaa qabxii 6tiin Maanchestar Siitiin caaleera. Liverpuulis taphoota liigichaa 4 walitti aansee erga mo'ameen booda Aston Villaa mo'atee sadarkaa sadaffaatti ol siqeera. Kun immoo taphni liigichaa sanbata ittaanu Siitii wajjin taphatan akka eegamu taasisa. Chelsiinis darbii Landaniin dirreen ala Tootanaamin mo'achuun qabxii 17 gaateera. Daawwattoota keenya oduu kana kan isin biraan ga'e Fayyeeraa Margaati. Pirimeer Liigii Ingilaandiin taphoonni torbee kurnaffaa har'a xumuramu. Liigichi taphaarra galgala sa'aatii 5tti Sandarlaand Everton wajjin taphatuun kan xumuramu. Waggoota 7 booda gara liigichaatti kan deebi'e Sandarlaand bara kana jalqabbiin isaa gaariidha. Taphataa sarara gidduu Arsenaal duraanii Giraanit Jaakaa dabalatee taphattoota muuxannoo qaban hedduu kan mallatteessise Sandarlaand taphoota 9 bara kana liigichaan taphate keessaa 5 injifachuudhaan qabxii 17 walitti qabateera. Sandarlaand tapha har'a
dirree isaatti irratti taphatee injifate Arsenaalitti aanuudhaan liigichaan sadarkaa lammaffaa qabata. Bara dorgommii kana taphoota 4 irratti kan mo'ame Everton injifannoo isaa sadaffaa bara dorgommii kana galmeessuuf tapha har'aa Sunderland wajjin taphatu irraa qormaata cimaatu isa eeggata jedhamee eegama. La Liga Spain immoo Barcelonaan injifannootti deebi'eera. Tapha torbee 11ffaa La Liga kaleessa dirree isaatti irratti Elche wajjin kan taphate Barcelonaan goolii 3-1 mo'ate. Taphicha irratti Lamine Yamal, Ferran Torres fi Marcus Rashford goolii injifannoo Barcelonaa galchaniiru. Barcelonaan liigichaan qabxii 25 qabachuudhaan Real Madriditti aanee sadarkaa lammaffaa irra jira. Tapha isa biraa kaleessa taphatameen Real Betis Mallorca 3-0 yoo injifatu, taphataan Manchester United Antoniin goolii 2 lakkoofsiseera. Taphni xumuraa torbee kanaa liigichaa ammoo galgala kana sa'aatii 5 irraa eegaluun Real Oviedo fi Osasuna gidduutti taphatama. Xumura irratti immoo Seerii Itaaliitiin taphoota Seerii Itaalii kaleessa taphatamaniin Inter Miilaanii fi AC Miilaan injifataniiru. Kaleessa tapha torbee 10ffaa dirree isaatiin ala Heelaas Veeroonaa wajjin kan taphate Inter Miilaan goolii 2-1 kan mo'ate. Peter Zeleniskii fi Maartiin Faaris immoo garee isaa irratti goolii injifannoo Inter galcheera. Tapha isa biraatiin dirree isaa San Siro irratti Roomaa kan keessummeesse AC Miilaan goolii 1-0 injifate. Tapha kanarratti rukuttaa peenaaltii Roomaan argate Deebaalaan galchuu kan dadhabe yogguu ta'u, goolii injifannoo AC Miilaan immoo Pavlovichu lakkoofsise. AC Miilaan liigichaan qabxii 21 kan qabu yogguu ta'u, Roomaanis qabxii 21 qaba. Garuu immoo AC Miilaan gooliin caaluudhaan sadarkaa sadaffaa irra jira. Liigicha irratti itti fuudhan taphoota 2 keessummeessaa sa'aatii 2:30 irraa eegaluun Saasuloon Jiinoo wajjin kan taphatu yoo ta'u, galgala sa'aatii 4:45 irraa eegaluun immoo Laaziyoon dirree isaa irratti Kaagilaarii wajjin taphata. Odeeffannoon ispoortii bifa biyyaatiif qopheeffanne kanuma halkan gaarii isiniif haa ta'u. Nuruu Amaanoo fi hawwitaa fasaa guddaa galateeffachaa ammoo yeroo yaatu simbiraan geenyu irraa geenyetti kan jiru dabareen kan namoomsa Admaasuti. Namoomsa xiyyeeffannoo miidiyaalee hawaasaa irraa maal fa'a itti fufuu dandeessa? Galatoomaa yaatu keenya har'aatiin egaa har'a onkoloolessa 24dha. Kana wajjin wal qabatee wantoota lama wal fakkaatan dhimmoota gurguddaa gabaasa keenya kan jalqabaarrallee akka ture akkuma quba qabdanidha. Egaa raayyaan ittisa biyyaa keenya guyyaa 24 akka guyyaa har'aa kanaati jechaadha. Gama kaabaan kan jiru haleellaan kan irratti mudate. Egaa yaadannoo isaatii guyyaan har'aa kun qoqqoodamaati kan jiru namni yaadannoo yeroo sana wajjin wal qabatee qabu akkasumas suuraawwan yeroo sanaa baay'ee gaddisiisaa ta'an qoqqoodaate kan oole jechaadha. Gama biraatiin immoo guyyaa wal fakkaaturraa erga miidhaa fi akkasumas immoo wal waraansi erga xumuramee booda gara nagaatti yeroo dhufame guyyaa akka gaafa kana gaafa guyyaa 24 Pretooriyaatti kan mallatteeffame jechaadha. Guyyaan nageenyaas guyyaan wal dhabdeessi akka walirra bu'ee egaa hedduun keenya hagam quba qabna jechuudhumaa fi kan ittiin yaadanneessi dabarudha. Raayyaan ittisa biyyaa keenya daangaa biyyattii fedhii biyyoota alaa ittisuudhaa fi irreesaa lubbuu isaa ta'uun qusatiin kan ittiin ittisedha. Kun guyyaatti yaadatamee darbudha jechaadha. Isa kana isa yaadachiisee darba. Gama dhimma keenya gama lammaffaatti yeroo dhufnu gara Yaman kan nu geessudha. Egaa keessumattuu godaantonni naannoo gama gaanfa Afrikaa jiranii hedduun isaanii gara Yamanitti karaan itti deeman ni jira jechaadha. Isa
kana wajjin wal qabatee garuu rakkoon nageenya naannoo sana jiru keessumattuu lammiilee Itoophiyaa hedduu laga yookaan immoo sulula badduu tokko keessatti hedduminaan walitti qabamanii kan mul'atan bakka rakkootti akka isaan muddamanii jiran kan agarsiisu suuraan deddeebi'aa jira jechaadha. Inni kun egaa bal'inaan amma qoqqoodamaa jira. Lammiileen keenya keessumattuu lammiileen Itoophiyaa hedduun gara kanaan daandii Jibuutiidhaan gara Yaman gara biyyoota Arabaa gara Saawudiitti gara kanatti deemuudhaan beekama jechaadha. Kuni egaa daandii kanaan warreen imalan hedduun isaanii jiraattota godina tokko kan fakkaatani sulula rakkoo tokko keessatti gammoojjii keessatti yeroo rakkatanii suuraan maxxanfamee argamaa jira. Kunis godaansi baay'ee rakkisaa fi hammeenya inni qabu kan itti agarsiisudha. Utuma akkas ta'ullee lammiileen hedduun biyya keessaa akka biyyi qananiitti deemanitti biyyaati kan yeroo godaan argina jechaadha. Kun hammeenya cimaa akka ta'e argina. Waldhabdee sababa waldhabdee Yaman keessaa hidhattoota Yaman keessaatiin isaan kun gammoojjii hin taane keessatti iddee hin taanetti lubbuun isaanii rakkoo keessa galteeti kan jirtu. Egaa lammiilee keenyaaf karaa imbaasiiwwan garaagaraa tooftaa garaagaraatiin isaaniif dhaqqabuun yaaliin ni godhama yeroo kaanittu akkuma yeroo kaanii jechaadha. Garuu lammiileen godaansaadhaaf yookaan immoo biyyaa bahuudhaaf karaa seeraan alaa wantoota akkasii hordofan kanarraa barachuu akka qaban kan agarsiisuu danda'udha jechaadha. Egaa haala baay'ee rakkisaa ta'e haala maatii isaaniif yaaddeessaa ta'e maatiin isaanii isaan argachuu hin dandeenye keessatti akka isaan dhiphatanii jiran kan agarsiisudha. Godaansi seeraan alaa godaansi karaa hin malleen deemamu biyyoota kana keessatti keessumattuu daangaa gara Yemenirraan kan deemamu baay'ee hammeenya cimaa akka qabuu fi lammiileen dargaggoonni keenya shamarran keenya biyya isaaniitti hojjetanii jijjiiramuu irratti akka xiyyeeffatan kan irraa barachuu qabnudha jechaadha. Gama dhimma keenya sadaffaatti yeroo dhufnu ammoo suuraan amma dura laallee turre kan Traoreeti. Traoreen egaa gara Burkina Faasootti nu geessa. Gama Burkina Faasoodhaan ammoo wanta dinqisiisaa tokkodha. Dooktarri biyyattii tokko Traoreen yookaan immoo fonqolchaa mootummaatiin aangoo qabatanii kan jiranii warreen shororkeessitoota ittisuu dadhabanii jedhaniiti kan isaan komatan dooktarri. Egasii Traoreen dooktara kana barbaadanii waraana leenjisanii kallattumaan gara shororkeessitoota kanaatti akka dhaqee inni hirmaatu erganii jechaadha. Kun egaa waan baay'ee dinqisiisaa fi namni hedduun qoqqoodaa jirudha. Erga wanta mala maltee dandeettii nurra fooyya'u yoo qabaatta ta'eedhaaf hin beekamu atis as keessatti qooda fudhadhuuti wanti nuti itti dadhabne keessatti nu gargaarii jedhaniiti kallattumaan leenjii waraanaa kennanii fi meeshaa waraanaa kennanii fi shororkeessitoota kana akka isaan dooktarri kun akka dhaqanii falmatanii biyya isaanii keessaa fageessaniidhaaf kallattumaan gara sanatti isaan erganii eeganni kun sirriidha moo sirrii miti murtoo keessanidha daawwattoota keenya. Egaa karaa garaagaraatiin komii kaasuun ni jira gaafa ofii keessatti hirmaannu hagamdha laata kan jedhus kan keessatti ilaaluu malludha jechaadha. Egaa dooktarri kun ni milkaa'aaf immoo akkam ta'a laata kan boodarra adeemsaan hordofnee isinii gabaasnu ta'a. Garuu Burkina Faasootti waan kun mudate baay'ee dinqisiisaa jedhameeti kan gaggabaafamaa jiru keessumattuu dachee Saahel jedhamee beekamu keessatti gareen shororkeessitoota hedduun akka socho'an ni beekama. Isa kanaafis biyyoonni qaxanaa naannoo sanaa yaalii gurguddaa taasisaa jiru. Burkina Faasoo Maalii isaan kana dabalatee jechaadha. Egaa dooktarri kun ittisuu dadhabdaniitu erga jedhanii kallattumaan gara sana waraana sanatti akka hirmaatanii ergamaniiru jechaadha. Yaatuun keenya isaan kanarratti xiyyeeffatte. Na'umsa odeeffannoo garaagaraa daawwattoota keenya biraan geesseetta egaa kan Burkina Faasoo sanaa wal qabate egaa namoonni wanta teenyee ilaallu hunduu salphaatti fakkaachuu danda'a. Kanaaf gara gochaatti yeroo seennu immoo waan jiru maal akka fakkaatu ilaaluudhaaf egaa gara murtoo isaaniitti kan nama dinqisiisudha. Maaliif odeeffannoo gaarii namatti toludha kan daawwattoota keenya biraan geessee galatoomsiin jenna. Fayyaa ta'a. Kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoo bifa biyyaa itti fufaa nu waliin turaa jenna. Kanaan immoo odeeffannoo raagaala qilleensaa Sasumaan yoo itti fufne egaa guyyoota itti aanan haalli qilleensa magaalota biyyattii maal fakkaata kan jedhu gamanumaan daawwannee walitti adeemna.
kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoo bifa biyyaa boqonnaa lamaan simraan gahaa jirru boqonnaa jalqabaa xumurarra geenyeetti kan jiru egaan boqonnaa jalqabaatiin odeeffannoo garaagaraa biyya keessaa biyya alaa simraan geenyee turreerra boqonnaa lammaffaa keenya immoo sa'aatii tokko booda yoo eegallutti oduuwwan garaagaraa qabanuun dabalatatti immoo dhukooduus qabannee kan dhiyaannu ta'a. Iyyan egaa dhukooduu keenyaan keessumayyuu ajandaa godhannee guyyaarraa dhimminuun xiyyeeffannoodhaan kaasnu keessumaa dhimma ijaarsa biyyaatiin wal qabatu biyya cimtuu ijaaruuf wal dhaggeeffachuu fi olaantummaa yaadaa bakka kennuun murteessaa ta'uudha kan himamu dhimma kana irratti bal'inaa waan qindeeffannee qabna odeeffannoo keenya bifa biyya marsaa lammaffaa dhukooduu keenyaan ajandaa taasifannee kan isin biraan geenyu ta'a ammaaf gara odeeffannoo bifa biyya keenya kan marsaa jalqabaa sumarratti goolabnaa daqiiqaawwan muraasaan booda odeeffannoo bifa biyya marsaa lammaffaa deebinee wal agarra. ربنا قانون فتاسس جالله مو ربنا فكر جالله كيس جراوا ربي جالله نو فكر هي كان ربنا قايتها jijjiiramoonni kunneen ibsaa daandii irraa qofa miti boqonnaa jalqabaa seenaa haaraati malee. Anguma gara fuulduraatti deemne daandii keenya irratti ijoollee keenyaaf abdii, maatii keenyaaf gammachuu, carraawwan biyya keenyaaf ifa uumantu dhalata. Fuuldurri keenya abjuu guddachuu tokkoon tokko keenya kan of keessaa qabu. Boqonnaawwan abdii dhalootaa, furtuuwwan mul'ata egeree biyyattii dhugoomsu. Mootummaa ida'amuu jechoota tarreeffaman qofa kan hin taane maatii biyyaan biyya abdii isheen kan walitti hidhan gammachuu mana keenyaa daandii guddina biyya keenyaati. Fuulli kunneen cimina tokkummaa, humna walitti qabamuu, cimina abjuu kan keessatti arginudha. Mootummaa ida'amuu, kennaa maatii. Akkam jirtu? Ani Falmattuu jedhama. Kun nyaata aadaa Oromoo Arsiiti. Micciirraa jedhama. Dhadhaa fi garbuu irraa kan dalagame. Fayyaa qaama namaatii fi keessummaa kabajaatiif nyaata dhiyaatudha. Aadaa duudhaa keenya haa jabeessinuu. ETV Afaan Oromoo daawwadhaa. lakkaa'ee maallaqa 150 gaafa argatee keessa kaayyate eenyurraa dhaaba. Samboo daba qaama ugu tokko ammatti fayyadamu jirra.
waan midhaan qabdi ga'aanii ni qabdi jeetti waan guddaadha. Jeetti dhiisi waggattuu ati waan mana keessaatiif amma nyaataa turre. Duraan naannoon kun keessumattuu gaarri kun bosona tokko akka hin qabnee fi durii gaara kanarraa bu'ee bishaan dachii lolaan fuudhee Ministeerri qonnaa federaala kan konkolaataa nu badhaase. fedhiin qabnu waa takka illee ni lollaa'u inuma. Kun faayidaan isaa yoo beekaati malee waan nama hundaa'u. Fayyummaan waan harkurraa eegala waan taateef. Adda kaduraatiin haalaan wal faalleessa. Maddira koo kanaa maali kan jiru erga addaan baafne booda iddoo akkanaa baadiyyaa akkanaa kana keessatti jechuun manni barumsaa hundeeffamee qabxii gaariin galmeessifamu akka danda'amu illee jechuudha. Bara dabree fooyya'ina agarree jirra. Bara kana immoo daran. Hilmanarra harkuutu gaarii dhayya. Carraan nuti qabnu tokkoffaa uummata injiinara akkasii karkaa qabaachuu. Lammaffaa uummata misooma jaalatu qabaachuu. Amma dirra nyaachifnee dirree takka akka bobbaanuuf tirullee nyaachifnee tiruu takka akka tan akka obbolaataniif. Guyyaa sadii gartee ulmaadhaan jaaheeraa muri. Lagalleen ce'uun jaaheeraa muri. Dhaga'ii badhuu guurii gurraa guran. Gaafattii guyyaa ruutaa deengat. Ija bitaa mirgaa yoo ilmi kiyyaa fi ilmi diina kiyyallee wal dhaban heeratti qixanu. Amma erbuun haqee jira. Yoo addaan file miigali jedhaniin. Yoo kiyyaa miti kiyyootti cabe jedhaniin. Rooba haqayyaa waa'ee eebban siigal nan dhaqahan. Gahadaa birraadhaa eebban sii urgufadha. Hadaa bal'ii midhaanii eebban sii dallaa Heerri amma heerame kun ganama muraman jaa heeraa murii. Heeraa murii. Hormii dhaabbateen jaa heeraa murii. Makuma kinjee indabun dabinje. Kallee jitti takaa heedoo kaman dubbee. Oromiila miiti yaadaan hin cinnu. Walti deebinee jirra kabajamtoota daawwattoota keenyaa odeeffannoo bifa biyyaa boqonnaa lammaffaa keenya odeeffannoo garaagaraa qabannee dhiyaannee jirra. Odeeffannoo keenyas ijoo isaan dursuu eegalla. Haleellaa raayyaa ittisaa ajaja kaabaa irratti raawwatame kan yaadannu yoomiyyuu akka irra hin deebineef jedhan itaamaa dorsomuun humnoota waraana waliigalaa fiild maarshaal Biraanuu Juulaa. Naannoo Oromiyaatti yeroo ammaa nageenyi fooyya'aan jiraachuu koomishiniin poolisii Oromiyaa beeksise. Biyya cimtuu ijaaruuf wallaggeeffachuuf olaantummaa yaadaaf bakka kennuun murteessaa ta'uun himame. Hariiroo Chaayinaa fi Raashaa gufuulee fi qoqqobbiiwwan seeraan alaa garaagaraatiin danquuf yaalamus gama hundaan guddachaa jiraachuu ministeerri muummee Raashaa beeksise.
kabajamtoota daawwattoota keenyaa kunniin odeeffannoo bifa biyyaa keenya marsaa lammaffaa oduu ijoo isaaniitii egaa gara boodaatti immoo dhukaa oduu keenyaan ajandaa godhannee dhimminuun guyyaarraa ilaaluu dhimma ijaarsa biyyaatii egaa ijaarsa biyyaa keessatti wal dhaggeeffachuun wal dhaga'uun nageenyaaf dursa kennuun murteessaadha dhimma kana bal'inaan qindeeffanne gara boodaatti kan isin biraan geenyu ta'a ammaaf garuu gara odeeffannoo gaggabaabaa qabanneetti dabarra. Haleellaan ajaja kaabaa irratti raawwatamee waggaa 5ffaan mata duree akka irra hin deebi'amne yoomiyyuu hin dagannu jedhuun ajaja giddu galeessaatiin magaalaa Jimmaatti sagantaawwan garaagaraatiin kabajame. Miseensonni raayyaa ittisaa biyyaa taateen sun akka irra hin deebifamne kan itti yaadatanii fi wareegamtoonni itti yaadataman ta'uudha kan himame hoogganaan giddugala nagaa kabachiisaa raayyaa ittisaa meejor jeneraal Addamne Mangistee ajajaa olaanaa ajaja giddugaleessaa leetinaal jeneraal Zawduu Balaayii fi qondaaltonni mootummaa affeeraman sirna yaadannoo kanarratti argaman. Ajaja olaanaan ajaja giddugaleessaa leetinaal jeneraal Zawduu Balaayii onkoloolessi 24 wayita yaadatamu seera kabachiisuu fi jiraachuu biyyattii mirkaneessuun gootota seenaa hojjetan yaadachuun ta'uu akka qabu himaniiru. Hariiroon seena qabeessi Itoophiyaa fi Firaans tumsa kan bu'uureffate ta'uu ministeerri maallaqaa Ahmed Shidee himan. Fooramiin investimentii Itoophiyaa fi gamtaa Awurooppaa Faransaay magaalaa Paarisitti gaggeeffamee jira. Foorumichaan cinatti ministeera maallaqaa Ahmed Shidee, ministeera dhimma alaa faayinaansitti deetaan ministeera dhimmoota dinagdee Niikoolaa Faarsaayir waliin marii gamlamee taa'amee gaggeessaniiru. Marichaan dhimmoota gamlamee hariiroo dinagdee fi investimentii Faransaay Itoophiyaatti taasistuu cimsuu irratti kan xiyyeeffate ta'uun ibsameera. Biyyoonni lamaan hariiroo isaanii duraan turee fi guddina hunda galeessa itti fufsiisuuf kutannoo waloo qaban mirkaneessuu mari'achiisanii misooma industirii humna haaromfamaa bu'uuraalee misoomaa fi oomishaalee qonnaa qindeessuu fi tiraansfoormeeshinii dijitaalaan dabalatee misooma waloo bal'aa ta'e irratti kan xiyyeeffate ta'uun himamee jira. Ministeera maallaqaa Ahmed Shidee Faransaay hojiilee misooma Itoophiyaaf deeggarsa taasisaa jirtuuf galateeffachuu isaanii odeeffannoo ministeera dhimma alaa irraa argame ni mul'isa. Hojiin tajaajila tola ooltummaa magaalaa Finfinneetti hojjetamaa jiru fayyadamummaa hawaasummaa fi dinagdee lammiilee guddisaa jiraachuun koomishiniin hirmaannaa hawaasaa fi qindeessaa tola ooltummaa magaalattii beeksiseera. Koomishiniin qindeessaa hirmaannaa uummataaf tola ooltummaa magaalaa Finfinnee mata duree tola ooltummaa jijjiirama hawaasaaf jedhuun tajaajila tola ooltummaa bara 2018 eegalchiseera. Sagantaa kanarratti kan argaman gorsaan kantiibaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee Xilaahuun Rooba tajaajila tola ooltummaa irratti xiyyeeffannoon hojjetamaa jiraachuu dubbatanii tajaajila tola ooltummaa bara kanaatiinis immoo hojiilee tola ooltummaa jiraattota magaalattii fayyadamuu danda'an irratti kan xiyyeeffatamu ta'uudha kan himan. Koomishinarriitti aanaan koomishinii qindeessa hirmaannaa uummataaf tola ooltummaa magaalaa Finfinnee Asraat Nugusee gama isaaniitiin hirmaannaa tola ooltotaa guddisuun hojiilee ijaarsaa fi haaromsa manneen harka qalleeyyii sagantaa maaddii qooduu fi dhiigaa arjoomurraa faayidaan argamuu himaniiru. Magaalattiitti waggoota 7 darban hojiileen tajaajila tola ooltummaa birrii biiliyoona 42 olitti tilmaamaman hojjetamuus ibsaniiru. Kanaanis manneen harka qalleeyyii fi maanguddoota 40 ol ijaaruu fi haaromsuun fayyadamtootaaf dabarsuun danda'ameeras jedhaniiru. Naannochatti wabii nyaataa fi oomishaaf oomishtummaa mirkaneessuudhaaf tattaaffiin taasifamu tumsa kan taasisu ta'uu gurmuun misooma bahaa Afrikaa IGAD beeksisee jira. Waltajjiin qorannoo tarsiimoo jallisii IGAD bakka buutonni biyyoota miseensa dhaabbatichaa irratti hirmaatan magaalaa Finfinneetti taa'ameera. Waltajjii kanarratti kan argaman Daayirektarii walitti hidhamiinsa dinagdee fi naannawaa Mohaleddiin Ilaatoo himi naannawicha irra deddeebiin hongee fi rakkoo dhiyeessii bishaanii cimaa keessummeessaa turuu himaniiru. Biyyoonni miseensa IGAD oomishtummaa qonnaa guddisuu, misooma jallisii fi qabiinsa qabeenya bishaaniif dursa kennuu akka qabanis hubachiisaniiru. Tarsiimoon jallisii IGAD dandeettii qonnaa fi misooma jallisii guddisuuf wabii nyaataa mirkaneessuuf akkasumas cirama bosonaatiif furmaata kennuu keessatti qooda olaanaa qaba.
qabaachuus ibsaniiru. Ministeerri jallisii fi naannawa gammoojjiitti hojiin gaggeessaan qorannoo fi diizaayina piroojektota jallisii Yaareed Mulaat gama isaaniitiin oomishtummaa qonnaa fooyyessuu fi jireenya hawaasa baadiyyaa fooyyessuun hiyyummaa hir'isuu fi wabii nyaataa mirkaneessuuf murteessoo ta'uu himanii Itoophiyaan piroojektota jallisii gurguddoo giddugaleessaa fi xixiqqaa irratti ijaaraa jiraachuu kan himan obbo Yaareed kanneen jiranis ammayyeessuu fi dandeettii misoomsuu irratti guddisuudhaaf hojjetamaa jiraadha kan isaan jedhan. Odeeffannoo maddeen alaa keenya gabaabaatiin ministeerri muummee Raashiyaa Maayikel Mushistiin Chaayinaa daawwatan. Daawwannichaan ministeera muummee Chaayinaa Li Qiang waliin kan mari'atan ministeerri muummee Raashiyaa hariiroo Chaayinaa fi Raashiyaa gufuulee fi qoqqobbiiwwan seeraan alaa mudatanis gama hundaan guddachaa jiraachuudha kan ibsan. Biyyoonni lamaan hariiroo seera qabeessa jaarraa qabaachuu kan himan ministerichi dhibbaan biyyoota lixaa hedduun mudatus gama hundaan cimaa jiraachuudha kan himani. Ministeerri muummee Chaayinaa Li Qiang gama isaaniitiin Chaayinaan damee hundaan qindoomina cimsuu fi fedhii misoomaa fi nageenya biyyoota lamaanii tiksuudhaaf Raashiyaa waliin hojjechuudhaaf qophii ta'uu himuu isaanii AFP'n gabaaseera. Ministeerri muummee Raashiyaa Maayikel Ifama Godambaan Iraan magaalaa Teheraan keessatti argamu meeshaalee tapha bara durii ijoolleen itti fayyadaman waliin sassaabuun daawwiidhaaf qopheessuudha kan himame. Magaalaa Teheraan keessatti muuziyeemiin haaromfamaa tokko meeshaalee tapha ijoolleen bara durii irraa kaasee itti fayyadamaa turan walitti sassaabuudhaan daawwiidhaaf banaa taasisuu isaa kan himame yoo ta'u meeshaaleen kunneenis bara biyyattiin Firaans jedhamtu irraa kaasee nugaa kan sassaabamaa ture ta'uu fi bara Ameerikaa fi gamtaan Sooviyeet biyyattii to'achuudhaaf yaalan keessattis meeshaalee hojjetaman daawwiidhaaf dhiyaataniiru. Hoogganaan muuziyeemii kanaa kan ta'an Azad Baayaat akka jedhanitti muuziyeemiin kun waggoota 6 haaromfamaa irra kan ture ta'uu himanii hojiin kun itti yaadamee daa'immaniif dargaggootaaf barsiisuu akka ta'uudha kan ibsame. Muuziyeemii kana lammiileen biyyattii hedduun daawwachaa jiraachuus himaniiru. Meeshaaleen taphaa kunneen Iraan keessa qofa osoo hin taane biyyoota garaagaraa irraa walitti sassaabamuu hoogganaa muuziyeemichaa himanii meeshaaleen kunneen dhaloota darban akaakayyuu fi abaabiyyuun Iraanotaa fayyadamaa kan turan yoo ta'u dhaloota kanaaf dhaloota dabre wal bira barsiisuu keessatti meeshaan kunneen gahee olaanaa taphachuudha kan himame. Meeshaan taphaa kunneen fakkii qofa osoo hin taane viidiyoo garaagaraa akka lakkoofsa Awurooppaa bara 1980 keessa sassaabaman akka dabalatuudha kan himame. AFPdha kan gabaase. Dhuka odurraa geenye jirra kabajamtoota daawwattoota keenya. Dhuka oduu keenyaan immoo dhimma ijaarsa biyyaatii kan ajandaa godhannee irratti xiyyeeffanne biyya cimtuu ijaaruuf wallaggeeffachuu fi olaantummaa yaadaaf bakka kennuun murteessaa ta'uudha kan himame. Yaada fudhatama qabu lafa qabsiisuu fi seenessa waloo mirkaneessuudhaaf immoo mariin filannoo hunda caaluu akka ta'e simamee jira. Sisaay Soorichaa bal'ina oduu kana akka itti qindeesseera. Sirna diimokiraasii gabbataa ijaaruudhaaf walqixxummaa haqa qabeessa lafa qabsiisuudhaaf yaadama qajeelaa hunda biratti fudhatama argachuu danda'u bu'uureeffachuun murteessaadha. Garaagarummaan yaadaa uumama dhala namaa ta'us yaada bu'uuraa hunda waliif galchuuf dursa kennuun ijaarsa biyyaatiif dhimma akkaan murteessaadha. Itoophiyaa keessatti bu'uuraa fi yaadama sirna diimokiraasii kan ta'e sirni gadaa dursee eegalamu illee ijaarsi diimokiraasiitii fi olaantummaa yaadatiif bakka kennuun biyyattii keessatti garuu hanga barbaadamu hin dagaagne. Kunis kan ofii dhiisanii kan ormaatti madaquudhaaf yaaluu irraa kan madde ifaajjii bu'aa milkaa'aa malee hafe ta'e. Inumaa olaantummaa yaadaa lafa kaa'uudhaan sadarkaa ijaarsa sirnaatti olaantummaa gartuu tokkootiif darbees olaantummaa yaada qeenxatiif dursi kenname biyya qormaata keessootii fi alaatiif saaxile. Lola keessa jiraachuun Itoophiyaa gama hedduun miidheeraa jechuudha. Biyyi kun biyya hiyyeetti, biyya boodatti haftuu, biyya kadhaan beekamtu kan taasise nagaa dhabuu fi yaada dhabuu Itoophiyaa duraati jechuudha.
hooggansa Itoophiyaan duraan biyya kana bulchaa turedha jechuudha. Garaagarummaa yaadaa mariidhanii kun dhuunfaa irraa eegalee hanga ummata fayyaduutti darbees biyya bu'uura cimaa irratti ijaarutti fulla'a. Kunis qarooma ta'uudhaan kaawwan birattis fakkeenyummaadhaan fudhatama. Maddamaamata አለብን walageeffachuu qabna yaada waliinuu galchutu dhufuu qaba. Kanaan ala qarqara garaagaraa yoo dhaabbanne walitti bu'iinsi itti fufa jechuudha. Waldhabdeen kunis eenyu ba'a? ማለት ይሄ ግጭት ደግሞ ማንን ነው የሚጎዳው? Beekumsa qabdu walitti fiddee, qabeenya qabdu walitti fiddee, yaada qabdu walitti fiddee waloodhaan waan tokko ijaaruu jechuudha. Yaadama bu'uuraa obbolummaa sabdaneessummaa mirkaneessuudhaa fi imala ijaarsa biyyaa dhugoomsuu hojiirra oolchuudhaan biyya cimtuudhaa fi kabajamtee itti fuftuu ijaaruudhaaf xiyyeeffannoo kennuun barbaachisaadha. Yaadamni ummata ceesisu darbees biyya utubu olaantummaa argatee olii hanga gadiitti lafa qabachuun dogongora kaleessaa sororsaa egeree biyyattiittis abdii horuudha. ሀሳብ ገበያ ላይ ይቀርባል። Yaadni addaa yoo jiraate waltajjiidhaaf dhiyaata. Waltajjiin kunis waltajjii sammuu fi laphee namaati. Kanaaf yaadni dhiyaatu nama hunda biratti olaantummaa argachuu qaba. አለበት ማለት ነው። Furmaata rakkoo biyya kanaa kan hiiku, rakkoo biyya kanaa kan hiikuu fi biyya kanaa furmaata kan fidudha jechuudha. Seerota ijaarsa qeenxeeffamaa sirna waloomatiin bakka buusuudhaan hudhaalee turan furuudhaaf yaadama hunda biratti fudhatama qabu. Yaadama mo'ataa kan waliinii gochaa adeemuun biyya cimtuu walooma irratti bu'uureffatte ijaaruudhaaf filannoo biraa hin qabnedha. ችግሮች አሉ። Rakkooleen ni jiraatu. Rakkoolee sana akkamiin furuu dandeenya kan jedhudha kan ilaalamuu qabu. Yaadni gama mootummaan dhufu jira. Yaada sana yoo fooyya'aa qabaanne yaadan haa morminu. Hundinuu yaada fooyya'aa haa dhiyeessinu. Uummanni jira haa murteessu. Yaada olaantummaa kana qabu haa fudhatama argatudha. ሀሳብ ያሸነፈ ይቀበለው ነው። Kanaaf namni hundumtuu taa'ee mari'atee uummata ni qabsoofnaaf jennu kana nagaa fiduufiitu nurra jiraata malee haala kanaa yoo itti fufaa deeme tokkoffaa uummata ni qabsoofnaaf jennu xiinsammuu isaa miinee akka hin qotanne akka hin aramanne goone booda gaabbii hin taane keessa galuu dandeenya jechuudha. Waldhabdeen kamuu biyya kamittuu araarumaan xumurama. Lolli lolaan xumurame hin jiru. Lolli lolaan injifatame hin jiru. Lola tokko lolaan dhaabsisuu dandeessa yeroo muraasaaf sana booda garuu teessee mari'attee xumurta. Kun immoo biyya lamatu wal lolaa jira miti. Yaadumatu mana keessatti wal lolaa jira. Yaada akkasittiin mana keessatti wal lola waloo ta'e immoo teessee mari'attee xumuruun ni danda'ama jechuudha. Wanni ulfaataan hin jiru waan ta'eef. Yaadama fudhatama qabu lafa qabsiisuudhaa fi seenessa waloo milkeessuudhaaf hojii hojjetamu keessatti hirmaachisummaa cimsaa adeemuun imalaa fi galma kaa'ame milkeessuudhaaf dhimma fuulleffannaa argachuu qabu ta'uutu himama. Guyyaan yaadannoo haleellaa ajaja kaabaa irratti onkoloolessa 24 bara 2013 raawwatamee kabajame. Kaayyoon kabaja guyyichaa gochi wal fakkaataan akka irraa hin deebi'amnee fi dogongora darbe irraa akka baratamuuf ta'u Itaamaajoor Shumiin waliigalaa humnoota waraanaa Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaa himan. መቼም አንረሳው wareegama humni ittisaa ajaja kaabaa onkololeessa 24 bara 2013 kaffale yoomillee hin dagannu. Guyyaa kana kabajuun keenya ammoo dogongorri akka kanaa akka irra hin deebi'amneefidha. Gochi sun gocha badaa seenaa keessatti irra deebi'amuu hin qabnedha. Gochi sun gocha nama qaanessuu fi uummata Itoophiyaa biratti yeroo hundaa yaadatamudha. በኢትዮጵያ ሕዝቦች ታሪክ ውስጥ የማይጠፋ የሚመዘገብ አሳፋሪ አንገት የሚያስደፋ ታሪክ ነው። Ajajni kaabaa waggoota 20 oliif daangaa Tigraay tiksaa turuu kan yaadachiisan Fiild Maarshaal Birhaanuu Juulaa dogoggorri wal fakkaataa irra deebi'amuu akka hin qabnedha kan isaan himan. አርበኞች ናቸው አገር አቆይተው እዚህ ያደረሱት። መከላከያ ሰራዊት የአባቶቹን የአርበኝነት ነው የወረሰው። Itoophiyaan dur irraa eegalee biyya goototaati. Humni ittisaa keenyas gootummaa abbootii irraa dhaale kanaanidha kan yeroo hunda injifatu. Akkuma gootonni biyya isaanii diina irraa eegan jiran hunda baandaanis ni jiru. Kun ammoo seenaa keessatti yeroo adda addaatti mul'ateera. Gochi baandaa bara durii bara teekinooloojiin itti hin babal'annetti raawwatamaa ture waan ta'eef ifatti hin mul'anne. Amma garuu bara giloobaalaayizeeshinii waan ta'eef gochi baandaa tokkollee dhokachuu hin danda'u. Ifatti bahee mul'ata.
kabajni guyyaa yaadannoo wareegamtoota onkololeessa 24 bara 2013 wareegama humna ittisa biyya isaaf ganfaluuf kabaja laachuu akka ta'e kan himan ammoo humna ittisaatti daayirektara olaanaa xiinsammuu kan ta'an meejor jeneraal እንዳልካቸው ወልደ ኪዳን ታችን ለከፈለው ወደር የለሽ kaayyoon kabaja guyyaa yaadannoo wareegamtoota onkololeessa 24 bara 2013 wareegama humni ittisaa keenya kaffalee fi kabaja isaaf malu kennuu fi dhaloonni akka irraa baratuufidha. ትውልድ እንዲማርበት ለማድረግ ነው። Riifoormii dinagdee goroo Itoophiyaan hojiirra oolchitee sadarkaa dinagdee biyyaatti fooyyessuuf kan deeggaree ta'uudha kan himame. Keessattuu pirojektoonni meegaan yeroo ammaa akka biyyaatti xiyyeeffannoon hojjetamaa jiran hiree guddina dinagdee biyyattii dhugoomsuu bira darbuudhaan birmadummaa biyyattii kan mirkaneessan akka ta'e kan himame Wasanee Amaaraadhaa kan qindeessitee yaadawwan. Itoophiyaan yaadota jijjiirama dinagdee furmaata ta'an riifoormiin dabalaa sadarkaa dinagdee ishee fooyyessuuf biyyoota tattaafataa jiran keessaa jalqaba irratti eeramti. Keessattuu jijjiiramaa as sagantaaleen bahan biyyattii jijjiiruu fi jiruuf jireenya lammiilee fooyyessuuf tarkaanfileen fudhataman jajjabeessaa ta'uudha kan himamu. Hojii maaddii guutuu, hojii pirojektoota meegaa irratti hojjetaman maaddiin biyyaaf kanneen jedhan agarsiisuuwwan fooyya'insa dinagdee waliigalaa biyyattiiti. Kana malees hojiin dinagdee goroodhaan hojjetamee akka fakkeenyatti eerama. ዋና ዋና ዓላማዎች ተብሎ የተለዩ አሉ። ሪፎርሚ ታሲፈሜን ካዮን ጉርጉዶን አደባሃን ጅሩ kanneen keessaa kaayyoon inni tokko tasgabbii dhabuu diinagdee gooroo sirreessuudha. Diinagdeen gooroo Itoophiyaa gadi bu'aa kan turedha. Mootummaan jijjiiramaa yeroo riifoormii taasisu diinagdee tasgabbii dhabee fi idaa guddaa fudhate. Kana sirreessuun kaayyoo isa tokkodha. Inni lammataa hojiiwwan daldalaa fi investimentii fooyyessuu fi ammayyeessuudha. Teeknooloojii fayyadamuun naannawa investimentiif mijataa ta'e uumuudha. Inni sadaffaan dameewwan oomishaa fi oomishtummaa fooyyessuudha. Oomishtummaa qofa osoo hin taane gabaa keessatti dorgomaa akka ta'an taasisuudha. Inni afraffaan dandeettii raawwachiisummaa keenya dabaluudha. Inni shanaffaan seera faayinaansii itti fufiinsa qabuu fi guddina qulqullina qabu mirkaneessuudha. Kana jechuun liqaa yeroo gabaabaan ala argamuun osoo hin taane hojiiwwan akka kooriidaraa liqaa tokko malee humna Itoophiyaanotaan hojjetamu guddisuu fi dabaluudha. ኮመርሻል ብድር ላይ የተመሰረተውን እድገት በተለየ ዳይሜንሽን መምራት መቻል ማለት ነው። biyyattiin waggootaaf biyya birbadummaa ishee ilmaan isheetiin kabachiiste taate waltajjii addunyaa irratti kan beekamtu ta'us gama birbadummaa nyaataa mirkaneessuutiin duubatti hafummaa keessaa bahuu hin dandeenye. Itoophiyaan qabeenya uumamaatiin badhaatuu taatullee barootaaf qabeenya kana otoo haalaan hooggantee ittiin fayyadamiin turtee jirti. Rakkoo kana bu'uurarraa furuuf mootummaan xiyyeeffannoo kennee hojii qabatamaatti seenee jira. Birmadummaa kara biyyaa daangaa biyya kabachiifattee biyyan gabroomne sanaan baay'ee boonna. Laphee keenya ol qabannee deemnaa addunyaa irratti kanaan beekamti. Obboloota keenya warra Afrikaaf illee fakkeenya biyyi keenya Adawaa irratti seenaa qabdi. Garuu birmadummaa nyaataa waan of hin dandeenyee fi sana sirriitti ittiin boonuu hin dandeenye. Yeroo sanaan boonuudhaaf biyyi keenya kaatu maali ammas qamadii kadhachaa jirtu jedhanii karaa sanaa nutti dhufu turan. Kanaaf akka barbaannetti celebrate goonee itti gammadaan ture. Birmadummaan biyya keenya hanquu ture yookaan dimimmisaa ture guutuun ture. Amma oomishi xaa'oo kun pirojektoonni kun gara birmadummaa nyaataatti nu geessu. Nyaati birmadummaa nyaataa kadhattummaa keessaa eeggattummaa keessaa yoo biyyi baate birmadummaa guutuutti geessa. Lafa babal'aa oomishaaf mijataa ta'e osoo qabdus midhaan nyaataa biyya alaarraa galchaa turuun seenaa yeroo dhiyoo akka ta'e yaadatama. Kunis seenaa ta'ee biyyattiin birmadummaa nyaataa mirkaneeffachuuf hojii hojjetteen hanga qamadii biyya alaatti erguutti geessee jirti. በለውጡ ማግስት ኢትዮጵያ 47 ሚሊዮን ኩንታል ታመርት ነበር። Jijjiirama barii Itoophiyaan oomisha qamadii kuntaala miliyoona 47 oomishte ture. Kana yeroo oomishtu hundumti keessan akkuma beektan waggaa waggaan doolaara biliyoona tokkoon qamadiin alaa galaa turee jira. Kana qofa osoo hin taane naannoleen akkuma bajataa kootaa qamadii ni eeggatu ture. Mootummaan federaalaa oomisha qamadii erga alaa galchee booda naannoleef qoqqoodaa turee jira. Bara darbe oomisha qamadii kuntaala miliyoona 200 fi miliyoona 80 ol oomishnee jirra. Kuntaala miliyoona 47 fi miliyoona 280 gidduu garaagarummaa jiru ilaaluun ni danda'ama. Kana oomishuun kan danda'ame hojiiwwan gurguddoonii fi dadhabsiisoo ta'an qindoomina mootummaa fi qonnaan bulaan hojjetamaniiti. በጣም በርካታ አድካሚ አታካሽ ስራዎች በመንግስትና በአርሶ አደር ቅንጅት ተሰርተው ነው።
Piroojeektoonni meegaan yeroo ammaa akka biyyaatti xiyyeeffannoon hojjetamaa jiran hiree guddina dinagdee dhugoomsuu bira darbuun birmadummaa biyyattii dabalaa dippiloomaasii ishee cimsee biyyoota biroo waliin misoomsuuf carraa kan uumudha. Piroojeektoonni gurguddaan lafa ta'an kan immoo itti yaadamamaa jiranis yoo lafa qabachaa deeme akkuma IMF fi World Bankiin dhugaa ba'aniiru rifoormiin kun dinqisiisaadha jedhaniiru. Jijjiirama barbaachisa sana fidaa jira. Kallattii kaameeniif deemaa jira rifoormiin kuni. Kun hundumtuu yoo jabaatee deeme albuuda biyya keessaa fayyadamuudhaan albuuda warqii kan gaazaa seenaa biyyoota arabaa kan jijjiire gaaza kana. Biyyoonni arabaa waggaa 40-50 dura Itoophiyaa keessa hojii humna adda addaa hojjechaa jiraachaa turan. Gaazii erga ba'ee booda kan isaan biyya isaaniitti galanii qabeenya sanaan biyya isaanii jijjiiran. Nuun gaaza qofa qabna miti. An keenya gaaza qofa miti. Humna bishaanii qabna. Humni bishaanii sun humna ibsaa ta'a. Humna niwukileeraa oomishuudhaaf bifa salphaan Itoophiyaa dandeessisuu danda'a. Niwukileerri paawuriin sun yoo dhufe inni seenaa biyyattii keessatti boqonnaa haaraa humna guddaa ta'uu danda'a. Kanaaf humna namaallee qabdi Itoophiyaan. Akka Afrikaatti baay'ina namaadhaan sadarkaa lammaffaarra jirti. Dhaloota kana dargaggeessa persentii 70 ol ta'u. Kanaaf carraan hojii yoo uumame industiriin faabrikaan gurguddaa yoo dhaabbatanii humni namaa kunillee dandeettii biyyattii haalaan guddisuu danda'a. Piroojeektoonni misoomaa biyyaalessaa gurguddoon eegalamanis hawwii misooma biyyattii dhugoomsuuf abdatamanii jiru. Olaantummaa yaadaa mirkaneessuu fi lammiilee wal kabajuun biyya nageenya itti mirkanaa'ee fi badhaatee uumuudhaaf wabii ta'uu Koomishinarri Olaanaan Koomishinii Marii Biyyaalessaa Piroofeesar Masfin Arayaan himan. Waldiddaa siyaasaa biyyattiitti mudatan mariidhaan furuuf hojjetamaa jiraachuus Koomishinarri Koomishinii Marii Biyyaalessaa Masfin Arayaa ibsaniiru. Jamaal Dhageessoo dabalata qaba. Dhaloota mariitti aman uumuu dhabuun dhimma jabaa biyyattii miidhe ta'uutu himama. Adeemsa humnaan yaada ofii galmaan ga'uuf yaaduu biyyattiif dadhabbii guddaa uumutu dubbatama. Biyyattiin adeemsa kana keessa darbaa turuunis guddinaa fi qaroomina irra turtirraa duubatti isii bututu dubbatama. Dhimma kanaaf immoo maddi rakkoo cimaa mari'achuu dadhabu akka ta'e Koomishinar Koomishinii Marii Biyyaalessaa Piroofeesar Masfin Arayaa himaniiru. የሀሳብ ልዕልናን በሚገባ ለማረጋገጥ Olaantummaa yaadaa bifa barbaadamuun mirkaneessuuf lammiilee waloodhaan ta'uu fi wal kabajuun gara waliigalteetti fiduudhaaf adeemsa Koomishinii Marii Biyyaalessaa keessatti sirriitti hubanneerra. Sababa kanaaf lammiileen keenya dhimmoota hedduun walitti hidhamaniiru. Aadaa, duudhaa, seenaa fi dhimmoota hedduun tokkummaa qabna. Sanuma qixatti yeroo as dhiyootti dhimmoota akka waliif hin galle nu taasisa sadarkaa gadiirraa kaasnee horsiise bulaa, qonnaan bulaa akka jireenya isaatti maaltu walitti nu buusaa waan jiru barbaannee baasuudhaan lammiilee keenya yeroo jalqabaatiif mari'atanii waliigalteerra akka gahaniif adeemsa barbaachisu qophaa'aa jira. Waggoota 5 darbanitti taateewwanii fi adeemsa kanaan dura akka biyyaatti turan marii fi karaa nagayaatiin furuuf hojiileen hojjetaman akka jiran kan ibsan yoo ta'u ammas lammiileen biyyattii rakkoolee biyyattii fi dimokiraasiidhaaf mariin biyyaalessaa furmaata waaraa ta'uu Piroofeesar Masfin himaniiru. መጀመሪያ እንግዲህ ዲሞክራሲ ሲባል የህዝብ አገዛዝ ማለት ነው። ህዝብ አገዛዝ ጋራ እኩልነት መኖር አለበት። ሰዎች jalqaba irratti dimokiraasii yoo jedhamu bulchiisa ummataa jechuudha. Bulchiisa ummataa keessatti walqixxummaan jiraachuu barbaachisa. Namoonni biyya tokko keessa jiraatan ilaalcha garaagaraatiin ilaalamuu hin qabani. Lammiileen biyya tokko keessa jiraatan dambii fi heera biyyattiitiin biyya isaanii keessa hamma jiraatanitti waa'ee biyya isaanii qixa sirrii ta'een kan mari'atan, kan wal kabajan, misooma waluutiif nageenya waluutiif kan mari'atan ta'uu qabu. Siyaasni kan namoota muraasaati jedhamus egaa waa'ee dimokiraasii ta'e waa'ee biyyoota dimokiraasiidhaan iddoo guddaa gahan kan haasofnu ta'e akkuma isaan adeemsa dheeraa adeemanii biyya isaanii guddisanitti nutis lammiileen keenya hunduu mirga qixa qabaachuun osoo hin qaaffatin osoo hin dhiibamin waa'ee biyya isaanii irratti mari'achuu fi mari'achiisuu qabu. Itoophiyaan gara fuulduraatti deemuu fi guddachuu kan dandeessu akkasumas lammiileen biyyattii hundi mo'attoota akka ta'an ibsuudhaaf furtuun lammiilee hundaa nageenyatti amanuu fi marii biyyaalessaa qofa akka ta'e Koomishinar Koomishinii Marii Biyyaalessaa Piroofeesar Masfin Arayaa dhaamaniiru. ስንነጋገር ስንከባበርና yoo mari'anne yoo wal kabajnee fi bifa qixa ta'een yoo wal ilaalle malee yaadni kana irraa hafe mo'ataa fi mo'atamaa qofa uumaa adeema. Mariin biyyaalessaa hunda keenyayyuu mo'ataa nu taasisa. Mo'ataa
mo'atamaa adeemsa jiru keessatti hanga har'aatti waan hedduu ilaalleerra. Kaleessa mo'atamaa kan ture boru mo'ataa ta'uu mala. Mo'ataa kan ture ammoo boru mo'atamuus ni mala. Kanaaf immoo seenan keenya ragaadha. Kanaaf mariin wabii keenya hundaati. Naannoo Oromiyaatti yeroo ammaa nageenya fooyya'aan jiraachuu Koomishiniin Poolisii Oromiyaa beeksise. Nageenya argame itti fufsiisuu fi naannichatti nageenya waaraa buusuudhaaf hunduu qindoominaan hojjechuu akka qabus gaafatamee jira. Qaamolee daangaa Oromiyaatti gocha gara jabeessummaa raawwachuun kaayyoo isaanii galma gahuuf yaalan irrattis tarkaanfiin fudhatamaa jiraachuun himamee jira. Saxxoota Shooman odeeffannoo kana bal'inaa qindeesseera. Haalli nageenyaa Oromiyaa keessatti fooyya'aa jiraachuu Koomishiniin Poolisii Oromiyaa beeksise. Hawaasti naannichaa kanaan dura akka barbaadetti sochii hawaas dinagdee isaa raawwachuu hin dandeenye hojii gurguddaa hawaasa waliin ta'uun hojjetameen fooyyee guddaan dhufuu akka danda'e Koomishinarri Jeneraalaa itti aanaa Koomishinii Poolisii Oromiyaa fi itti gaafatamaan damee ittisa yakkaa Darajjee Baayisaa turtii addatti ETV waliin taasisaniin himaniiru. Akka namni hin baranne gochuu, akka dhalli hin baranne gochuu, doofummaa keessatti hiyyummaa keessatti hambisuudhaaf sochii isaan socho'aa turan hamaadha jechuudha. Karaa biraa buufata fayyaa harmeen keenyatti yaalamtu, haati keenya, abbaan keenya, dhukkubsataan keenya, deessuun keenyatti yaalamtu, caccabsuu gubuun waan akkasii kun bal'inaan ture jechuudha. Kanaaf yeroo ammaa kana kun hundi hafee uummata keenya wajjin wal ta'uudhaan bu'uuraaleen misoomaa baadiyyaa keessatti hojjetamu kan akka mana barumsaa, kan akka buufata kellaa fayyaa iddoodhaa gara iddootti nageenyi daandii iddoo tokko naannoo biraarraa ka'ee naannoo biraatti qaxxaamuru keessumaa naannoo keenya keessatti giddu galeessattis dhufuusa ta'u giddu galeessarraas gara godinaalee Oromiyaa biroos kan dhaqu hunda nageenya daandiis karaa guutuu ta'een eennee waan diinni abaaboo shanii hojjetu kun amma bittinnooftee karaa guutuu ta'een tarkaanfii gurguddaa irratti fudhachuudhaan afuurri nageenyaa uummati keenya qotee bulaan keenya iddoodhaa gara iddootti imalaan keenya kan nagaan bahee kan nagaan galaa jiru ta'uu isaati. Darara guddaa uummata lixa Oromiyaa irraa dhaqqabaa ture yeroo ammaa kana irraa bayyanachuus himaniiru. Yeroo ammaa kana bu'uuraalee misoomaa kanaan dura isheen caccabsites daandii kanaan dura isheen qottee balleessites iddootti deeffachuudhaan bu'uuraalee misoomaa kan akka mana barumsaa kan akka buufata fayyaa waajjiraalee garaagaraa kan kanaan dura rakkoon irra gahaa ture uummati kun deebisee ijaarratee keessumaayyuu yeroo ammaa kana mootummaan keenya mootummaa giddugaleessa irratti yookaan aanaa irratti hundaa'u duwwaa utuu hin taane uummatatti siqee ganda irratti mootummaa hundeeffatee bulchiisi gandaa aanga'ee itti dhiyeenyaan uummata kana nageenya isaa misooma isaa waan inni barbaade itti dhiyeenyaan tajaajila kennaa jira jechuudha. Qaamolee daangaa Oromiyaa irratti gocha garaagaraa gara jabeessummaa raawwachuun kaayyoo isaanii galmaan ga'uuf yaalan tarkaanfiin irratti fudhatamaa jiraachuus ibsaniiru. Uummata nagaa, uummata kaleessa jaarraa tokko oliif isaa ol wajjin jiraate wal dhabsiisuuf, walitti buusuuf sochiin isaan hin goone jiru jechuudha. Kana uummati adda baafatee beekaa jechuudha. Uummati kun walitti immoo. Kanaaf immoo kana maal goona akka qaama nageenyaatti tokkoyyuu daangaa keenya keessatti qaamoleen nageenya naannoo keenya halkanii guyyaa aarsaa gurguddaadhaan daangaa keenya eegaa irraa jechuudha. Inxaalessa Amaaraa kun sabarratti dararaa akka hin geggeessine warri sirna kaleessa urgeeffatu sun uummata keenya irrattis haa ta'u mootummaa keenya irrattis mootummaan keenya tasgabbaa'ee hojii misoomaaf siyaasaatii akka inni hin hojjenne uummata isaafiif tajaajila akka inni hin laanne taasisuudhaaf yaalii yaalamu ni yabnuuf jechuudha. Nageenya naannichaa daran mirkaneessuuf ammallee qaamni hundi tumsuu akka qabu dhaamaniiru. Hojiin nageenyaa akkuma qoraan yeroo abiddatti keessu muka tokko yoo ta'e inaara malee hin boba'u. Walii yoo ta'e garuu hinoo isaa waan barbaadde sana sii danfisee sii bilcheessee ittiin nyaachuu ittiin dhuguu dandeessaa jechuudha. Hojiin nageenyaas akkasuma qofaa keenya miti yookaan naannoo keenya qofaatti ittiin hojjennee nageenya waaraa amma mul'ataa jiru dhufaa jiru kana addatti miti jechuudha kan hojjenne. Hojiiwwan misoomaa eegalame daran cimsaa nageenya isaa eeggachaa injifannoo argate hawaasti tikfachuu akka qabus himameera.
Itoophiyaatti haala mijataa turizimii fi eegumsa bineensota bosonaa jiru sirnaan itti fayyadamuudhaaf hojjetamaa jiraachuu ministeerri turizimii beeksisee jira. Yaa'iin waggaa eegumsa bineensota bosonaa addunyaa guyyoota 5f turuu magaalaa Finfinneetti eegalameera. Yaa'iin kun rakkoowwan jijjiirama qilleensaan bineensota bosonaa mudachaa jiru maqsuu fi eegumsa dawoo bineensota bosonaa cimsuu irratti kan fuulleffatedha. Mangistuu Akkumaa gabaasa dabalataa qindeesseera. Itoophiyaan qabeenya bineensota bosonaatiin biyyoota addunyaarraa beekaman keessaa ishee tokko yoo taatu qabeenya kana haalaan kunuunsuun hawwata turizimiif oolchuu irrattis mootummaan xiyyeeffannoon hojjechaa jira. Yaa'iin waggaa bineensota bosonaa bara kanaas qopheessummaa baankii addunyaatiin Itoophiyaatti gaggeeffamaa jira. Deetaan ministeera turizimii Silashee Girmaa Itoophiyaan hojiiwwan gama eegumsa naannoo fi kunuunsa bosonaatiin hojjechaa jirtuun bineensonni bosonaa sanyiin isaanii baduudhaa fi sadarkaa yaaddessaarra ga'ee ture bayyaannachaa jira jedhan. ዓለም ላይ ባሉ የተለያዩ ውድድሮች ባለማወቅ የተፈጥሮ ሀብት የዱር እንስሳት መመናመንና መጥፋት እጅግ በጣም አደገኛና አሳሳቢ ጉዳይ የሆነበት ሁኔታ አለ። አዱኛ irratti haala hin barbaachisne rakkoo qabeenya uumamaa fi bineensota bosonaa irra gahaa jiruun lakkoofsi bineensa bosonaa hedduu gadi bu'eera. Kun ammoo yaaddessaadha. Rakkoo kana hir'isuuf ammoo waggoota 10 dura kan hundeeffame sagantaa bineensota bosonaa addunyaa yoo ta'u Itoophiyaanis miseensa sagantichaa ta'uun hojiilee hedduu hojjechaa jirti. እንግዲህ ከነዚህ ውስጥ አንዱ የዛሬ 10 ዓመት አካባቢ የተመሰረተው የዓለም የዱር ህይወት ፕሮግራም የሚባለው ወይም የወርልድ ዋይልድ ላይፍ ፕሮግራም ተመስርቷል ማለት ነው። biyyattiitti eegumsa bishaanii fi biyyee akkasumas duula ashaara magariisaa erga eegalamee as rakkoon damee eegumsa bineensotaatiin mudataa ture hir'achaa akka jiru ibsameera. የተፈጥሮ ሀብቱ ላይ የሚደርሰውን ችግር ለማቆም በተቻለ መጠን rakkoowwan qabeenya uumamaa irra gahan ittisuu irratti dhaabbilee garagaraa waliin ta'uudhaan hanga sadarkaa gadiitti hawaasa biratti gadi buusuun hojiilee hojjetamaniin bu'aan qabatamaan galmaa'uu eegaleera. Keessattuu hojiin hirmaannaa uummataa cimsuun hojjetame bu'aa olaanaa galmeessaa jira. Ammas dhimmicha irratti mootummaan xiyyeeffannoon hojjechaa jiraatus hanqinni waan jiruuf dhaabbilee deeggarsaa waliin hojii bal'aa hojjechuu ሪሶርስ አሎኬሽንም ቢሆን ማለት ነው። ዛስ ዋይ እንግዲህ ከውጭዎቹ ሀገሮች ጋራ ስምምነት እየተደረገ ፈንድ እየተፈለገ የሚሰራበት ማለት ነው። gama turizimiitiin qabeenya bineensota bosonaa biyyattiin qabdu irratti hojiin kunuunsaa fi beeksisaa hojjetameen biyyattiin sadarkaa addunyaatti biyya hojiiwwan fakkeenyummaa qaban hojjette taate akka jirtu simameera. በጣም ታሪክ ተኮር ባህል ተኮር የሆኑ የቱሪስት መስህብ ቦታዎች ለቱሪዝም መዳረሻ ልማትና bakkeewwan hawwata turizimii aadaa irratti hundaa'an seenaa irratti hundaa'an adda baasuun fayyadamummaa diinagdee hawaasa biyyattiif oolchuu dabalatee sharafa alaa argamsiisuu irratti mootummaan xiyyeeffannoo guddaan hojjechaa jira. Akkasumas yeroo ammaa iddoowwan ga'umsa turizimii dabaluu irratti xiyyeeffannoo guddaan hojjetamaa jira. አማራጭ የኑሮ ዘይቤ መፍጠር እና ቱሪዝምንም ለዚህ አገልግሎት ከማዋል አንፃር ከፍተኛ ስራዎች ሲሰሩ ቆይተዋል። yaa'ii bineensota bosonaa idil addunyaa kanarrattis dhaabbilee deeggarsaa dabalatee biyyoonni miseensa sagantaa bineensota addunyaa 38 irraa walitti dhufan kan argaman yoo ta'u muuxannoo damichaan qaban kan itti wal jijjiiran akka ta'e ibsameera. Inisheetiiviiwwan qonnaa hojiirra oolaa jiran diinagdee qonnaan bulaa utubuu keessatti qooda guddaa qabaachuu bulchaan godina Wallagga Lixaa Taliilaa Tarrafaa himan. Godinichatti hojii misooma muuzii, avukaadoo, toobonsituu fi kanneen biroo hooggantoota godinichaanis daawwatamaniiti kan isaan jiranii. Odeeffannoo gabaasa waajjira kominikeeshinii godina Wallagga Lixaa wanna qindeeffannee qabnaa daawwannu. Obbo Asfaaw Ligaabaa fi Obbo Gammachiisee Abbaan jiraattota magaalaa Mandii yoo ta'an lafa investimentii fudhatan irratti hojiilee qonnaa kuduraa fi muduraa misoomsuun ofirra darbanii namoota biroof carraa hojii uumuu himu. Avukaadoo hektaara 8 wayii ta'a. Muuziin akkuma mul'achaa jiru gara hektaara 5 ta'a. Avukaadoo keessa bal'inaan kan hojjetamaa jiru akuratarii fi kan akka raafuu maraa, kaarotii, qayisirii hojjenneerra, hundee diimaa jedhamu hojjenneerra. dhaabbataan kan hojjetan addana gara nama 10ti. Yeroodhaan guyyaadhaan kan hojjetan immoo gara nama 15 kan ta'anidha. Torbanitti yoo xinnaatee birrii 20 ol baasna baasii hojjetaaf iddoo kanatti. Kanarraan kan hafe egaa gabii nuun argannu waggaatti immoo kan argannu yoo xiqqaate miliyoonii
7 miliyoonii 10 in arganna gabii lafa kanarraa garuu. Hooggansi aanaalee godina Wallagga Lixaa fi hooggansi seektaraalee mootummaa hojii investimentii bulchiinsa magaalaa Mandiitti hojjetamaa jiru hojii fakkeenyummaa qabu ta'uu himan. Waan irraa baratamu waan hedduutu jiraachuudha. Keessumattuu abukaadoon dhaabbatee jiru, muuziin sarkaan dhaabbatee jiru, kan reef dhaabbatu ammallee kan gahaa jiru kun baay'ee kan namatti toluu fi misoomni biyya keenyaa sarkaan irra jiru kan namatti agarsiisudha jechuudha. Hojii muuxannoo gaarii ta'u iddoo kanatti irraa barachuun hin danda'ama. Lafti keenya waa hunda baasuu akka inni danda'u itti ilaannee hojjenneennaan waan lafti keenya waliin deebisne hin qabu. Akka godinichaattis ta'e akka magaalaa Mandiitti xiyyeeffannoo mootummaan hojiilee inisheetiivii qonnaatiif xiyyeeffannoo kennee hojjechaa jiru wabii nyaataa mirkaneessuudhaaf hojiin bal'aan hojjetamuun himameera. Akka magaalaa keenyaatti muuzii fi avukaadoo, paappaayyaa iddoo garaagaraa kan kana fakkaatu abbaa qabeenyaa nama 15 lafa hektaara 75 irratti jalqabbiin akkasii jalqabamee jira. Kana yeroo garaagaraa uummata magaalaa keenyaas waamnee finnee agarsiisne daldalaan magaalaa keenya keessa jirus kana dhufee ilaalee iddoo adda addaatti gaaffiin dhiyeeffataa jiru hojii kana kan warra nama 15 sanaan alayyuu kanneen hafanis amma hojii kanatti duulaan itti galaa jiru jechuudha. Bu'a qabeessummaan isaa mirkanaa'eera. Biqilaanii miliyoona 36 ol ta'u lafa hektaara 10,000 ol irratti bara darbee misoomsinee achi keessaa muuzii isa tokkodha. Kanaaf uummanni keenya saadaan hojii isaa jijjiiramee bishaan boollaatiinis lafa kilaastera bal'aa akkasii irratti muuzii misoomsaa jira. Muuzii qofatu hin taane avokaadoos misoomsaa jira. Ammas bara dhufuufis qophiin ji'a 5ffaarraa qabee qophiin boollaan geggeeffama. Lafa bara dhufu dhaabbatu irrattis akkasitti kompoostiin qophaa'ee lafti isaa qophaa'eetu bara dhufu kan saakariin irratti babal'atu kun hojjetamaa jira. Muuxannoo qonnaa godinichatti jiru aanaalee godinichaa hunda keessatti babal'isuun murteessaa ta'uunis eerameera. Waggaa har'aa jalqabnee hojii hojjenneedha jechuudha. Muuziin addanatti argamu kun jechuudha. Keessumaa kuni muuxannoo guddaa dabarsa jechuudha. Lafa bal'aatu jira. Aanaan godina Wallagga Lixaa lafa akka kanaa bal'aa qabu. Uummati keenya kanarraa waan inni muuxatu, kanarraa waan inni baratu maalinni lafa bal'aa qabu kanarratti inisheetiivii kana yoo fayyadame jiruuf jireenya isaa yeroo gabaabduu gidduutti jijjiiraa jechuudha. Gabaasni kan waajjira kominikeeshinii godina Wallagga Lixaati. Qabeenya beelladaa biyyattiin qabdurraa bu'aan argamu guddisuun madda dinagdee cimaa akka ta'u gochuudhaaf sanyii fooyya'aa fayyadamuu, dhiyeessii nyaataa fi fayyaa beelladootaa irratti sirnaan hojjechuun murteessaa ta'uudha qorattoonni damichaa kan ibsan. Horsiisa qurxummii fi kanniisaa irrattis xiyyeeffannoon hojjetamuu akka qabudha kan himame. Muzayyin Maammaa gabaasa kana bal'insaa qindeesseera daawwan. Qabeenya beelladaa biyyattiin qabdu irraa bu'aa argamu guddisuun madda dinagdee cimaa akka ta'u gochuudhaaf sanyii fooyya'aa fayyadamuu, dhiyeessii nyaataa fi fayyaa beelladootaa irratti sirnaan hojjechuun murteessaa ta'uudha qorattoonni damichaa kan ibsan. Sirni horsiisa beelladaa Itoophiyaa karaa aadaa kan raawwatamu ta'uun isaa immoo bu'aan damicharraa argamu akka xiqqaatu taasisus sagantaan maaddii guutuu erga hojiirra ooleas oomisha aannanii dabalatee bu'aan damicharraa argamu dabalaa dhufeera. እሳቸው የሌማት ትሩፋት መርሃ ግብርን ካስጀመሩ በኋላ Erga ministeerri muummee sagantaa maaddii guutuu jalqabsiisanii as waggoota 3 kana keessatti oomisha aannanii gara liitira biliyoona 13.2tti guddisuu dandeenyeerra. Kun ammoo kutaaleen hawaasaa keenya keessumattuu daa'imman aannan akka argatan gargaareera jedheen amana. ወተት እንዲያገኝ በተለይ ህፃናቶች ወተት እንዲያገኝ ረድቷል ብዬ አምናለሁ። Akka ragaan dhaabbata fayyaa addunyaa agarsiisutti namni tokko fayyummaasaaf waggaatti aannan liitira 200 argachuu qaba. Itoophiyaatti garuu adeemsaan gammaatti jiruun namni tokko aannan liitira 80 caalaa argachaa akka hin jirredha ragaaleen kan agarsiisan. Hanqina liitira 120 kanas sanyii loonii filatamaa hojiirra oolchuun furuun murteessaadha. ሀገሪቷ Kana gochuudhaaf biyyattiin sagantaa fooyyessa sanyii beeyladootaa bu'uuraa ishee barbaachisa. Imaammanni amma jiru kan hunduma hirmaachise ta'uu dhabuu isaatiin namni tokko akkuma fedhetti diqaalomsa. Kana ammayyeessuun odeeffannoo fi imaammataan deeggaruun sagantaa fooyyessa sanyii beeyladaa biyyaalessaa jiraachuun barbaachisaadha jedheen yaada. ወጥ የሆነ የዝርያ ማሻሻያ ፕሮግራም በሀገሪቷ ውስጥ ቢኖር ተገቢ ነው ብዬ አምናለሁ። Faayidaa damee misooma beelladaa irraa argamu guddisuudhaaf hanqinoota mul'atan furuun murteessaa ta'uunis himameera. Rakkinni guddee yookaan immoo konstireent jennee kan kaafnu nyaata isaaniiti. Nyaata kan loonillee ta'u aannan argachuudhaaf, kan lukkuus ta'u buuphaa fi foon argachuudhaaf, isa immoo gabbisuudhaaf nyaanni isa murteessaadha. Kanaaf nyaata irratti baay'een isaanii hojjechuun nurra jira jechaadha.
Nyaata kana immoo waan mi'aa waan ta'eef faarmoonni keenya qotee bulaan keenya yookiin immoo private sectorri keenya nyaata kana akka sirriitti argachuu waan hin dandeenyeef yaa'u gabayaa keessatti yoo deemtu baay'ee mi'aa ta'ee argattaa jechaadha. Kanaaf nyaata dhiyeessuu irratti oomishuu irratti kana irratti baay'inaan akka mootummaa fi akka private sectoriin itti seenaniitiin hojjechuu qabanii jedheetiin amana. Bootilneekiin inni guddaan damee kanaatiif jennee yaannu inni guddaan poolisiiwwan mootummaa jala jalaan ammas fooyyessaa jiru xiyyeeffannoo guddaan mootummaan kennee jira. Xiyyeeffannoo kana ittuma dabalee ittuma cimsee yoo kenne bootilneekiiwwan kun furamuu danda'u jedhee amana. Kana malees hirmaannaa dureeyyoonni dhuunfaa damicha keessatti qaban guddisuun bu'aa investimentii beeyladaarraa argamu dabaluun barbaachisaa akka ta'e eeramee jira. Kana fooyyessuudhaaf hojii nuti hojjechuu nurra jiru nyaata beeyladaa irratti nyaata horii irratti rakkoo guddaa tokkotu jira. Rakkoo guddaan sun tokko nyaata wal madaalawaa yeroo isaa eeggate sooraa callaaf callummaan oomishaaf oomishtummaa achirraa argamu akka inni guddatu gochuu irratti hojii ekstenshinii hojjechuu. Lammaffaa abbootiin qabeenyaa asirratti illee akka qurxummii irratti kaasee jiru galteewwan biyya alaatii sharafa baasnee nyaata horii kana oomishuudhaaf galteewwan baasnu sana biyya keessatti oomishnee fayyadamuu akka dandeenyu ogeessa qonnaatiin abbootiin qabeenyaa gorfamaa sanaan faarmii jaraa ogeessaan geggeessaa piriimiksota biyya alaatii galaa jiran hambisuudhaan biyya keessaa oomisha biyya keessaatiin bakka buusuudhaan damee kana guddisuu dandeenya waan jedhu. Itoophiyaatti sanyiin loonii fooyya'ee oomisha gahaa kennaa jiru 5% kan hin caalle yoo ta'u misooma qurxummii fi kanniisaa irrattis xiyyeeffannoon hojjechuun barbaachisaa ta'uun ibsameera. Dameen misooma beeyladaa carraa hojii 50%, sharafa alaa 20%, guddina diinagdee biyyattii waliigalaa keessaa 18.7 qooda qabaachuudha ragaan ministeera qonnaa irraa argame kan mul'isu. Godina Wallagga Bahaatti bara kana buna toonii 295 gabaa giddu galeessaaf dhiyeessuuf karoorfamee hojjetamaa jiraachuun himame. Godinichatti hojii hojjetameen qulqullinni bunaa fooyya'insa agarsiisuu fi qonnaan bultoonnis fayyadamaa jiraachuu ibsaniiru. Gabaasa waajjira kominikeeshinii godina Wallagga Bahaa Hawwii Taaffasaa akka itti aanutti qindeessiteetti. Mootummaan naannoo Oromiyaa bara 2011 irraa eegalee hojiileen isheetii fi buna irratti hojjeteen oomisha dabaluu irratti milkaa'ina gurguddoo galmeesseera. Qonnaan bultoonni godina Wallagga Bahaa aanaa Gobbuu Sayyoo ganda Somboo Qeejjoo misooma bunaa irratti bobba'anii jiran qonna idileen cinatti buna diimaa qofa funaananii gogsuun oomisha isaanii gatii madaalawaan gurgurachaa jiraachuu himan. Gabaattis immoo gaggeeffadheera, gabaattis gurgureera. Baay'isee bu'aa qaba, biittis bu'aa qaba, naafis bu'aa qaba. Maatii koollee hamma ittiin barsiifadhu yookaan immoo hamma ittiin wanta yaadu wanta fuulduratti immoo yaadullee wanta ittiin hundumaa godheeraanii ittiin buna dhaabe. Buna ammayyaa kana aabaas jirra yeroo aamnuttis immoo seeraan kunuunsinee seeraan cirree kunuunsina malee akka duriitti calmamee iddoo argetti hafamuun hin barbaachisu jecha qulqullina isaa eegne gabaatti si'eessina mana keessas immoo naannootti gurguraa jirra jecha isa amma. Bareedaadhaan buna ammayyaa kunis immoo kilaasteraan kan dhaabni jira. Duraanis immoo akka dhuunfaattis immoo haamne qonnaa umarraa waan inni jira jechaadha. Bulchaan aanaa Gobbuu Sayyoo Bayyanaa Morodaa bara 2018tti buna toonii 10 ol gabaa giddu galeessaaf dhiyeessuuf karoorfanneerra jedhan. Aanaa keenyatti bara kana buna oomishnee toonii 10 gabaa biyyaa otoo hin ta'in gabaa giddu galeessaaf dhiyeessuuf qopheessaa jirra. Egaa bunni kun tooniin 10 kun akkanaan dhiyyaata otoo hin ta'in akka aanaa keenyatti hangandoota hundarratti inisheetiif jedhamee bunoota yeroo turtii isaanii fixanii fi oomishni isaanii hir'achaa jiru gamashuudhaan bunoota kaan immoo jalaatiin dhaabuudhaan hanga har'aatti illee hanga bara kanaatti buna durii fi haadhoo fi kan amma walitti dabalatee naannoo hektaara 10,292 dhaabnee oomisha kanaaf kan geessisaa jirrudha. Itti gaafatamaan waajjira qonnaa godina Wallagga Bahaa obbo Darajjee Nagaasaa qonnaan bulaan buna irraa akka fayyadamuuf qulqullina bunaa fooyyessuuf hojiilee hojjetaman keessaa buna lafa hektaara 47 fi 514 irra jiru kunuunfamuu himan. Bara kana qulqullina bunaa fi amma oomisha bunaa guddisuun buna toonii 295 gabaa giddu galeessaaf dhiyeessuuf hojjetamaa jiras jedhan. Qulqullina bunaa gabaadhaaf dhiyeessuu wajjin wal qabatee
dandeettii raawwachiisummaa qotee bulaa keenyaa ogeessa keenyaa cimsuudha. Kana wajjin wal qabatee dandeettii raawwachiisummaa ogeessaas sadarkaa adda addaatti kennamaa ture. Sadarkaa godina aanaattis sana gadis gajjallaattis gabbu'ee kennamaadha kan ture. Godina Wallagga Bahaatti lafti hektaarri 47 fi 514 misooma bunaan uwwifamee kan jiru yoo ta'u barana buna toonii 200 fi 95 sassaabuuf karoorfamuu isaa ragaan waajjira qonnaa godinicharraa argame ni mul'isa. kabajamtoota daawwattoota keenya ITV Afaan Oromoo irraa odeeffannoon bifa biyya sa'aatii 12 irraa eegalee boqonnaa lamaan simraan gahaa turre xumurarra geenye jirra. Biyyi odeeffannoo bifa biyyaa kan guyyaa wiixataa sa'aatii 12 marsaa lamaan addaan qoodun simraan geenye goolamneetii kan jirru aniraan silashii akkasumas Jamiilaa Jamaal turre halkan nagaa isiniif ta'u horaa bulaa deebana.